farfata malasa farfata kana baye infagesine yero je qabati fakk mitigara farfana tirfte gende horro le tutenele farfana na kamitina ma farfata ati wongela wikenya jiren basmo baye gamadaris silas fedi koti njalleda jabad indaldebu jelka ምን ተመንከነ ጋዜ ፉሰት ሲዱ ፉቆት ነው ዳሪፈ አንማች ብረት ቃፕቲ ወራጋቲ ከቦ ናውስ አፈቹ ኮቱስ አቲሜ አክሚቲ ፋርፈና ፉለታ ካንኬም ቲ ሙከሰሪ ከሰል ወዲተን ክራራቆ ሀተፋከ ሙመሴን ቆቆ ፉጤን አችረታ እተን ፋርፈደ ፋርፈና ቦቆሎራ ጀልዴሰ ይጋ ፋርፈደ አመቲ ፋርፈና ተቆ በረሲቴ ነውሜ ከተገርሲፍ አፉሩ መዱሪ ካለ ለጂብሲ አፉሩ ዱሪ ዋኒ አንሞሲ ፍምፍደ አከት ሰጅብት ከና ንጉም አለገ ሞዱሪ ኬንሲ ፍለ ካለሰ ከሰን ንራምባቲና ለፈካት ንራምባቲ ጉያ ተቁ ፈርበና ወረ ዘምቤ ጉደፍተሪ ፈርበና ወ ወለሎንኩን ስሪዳ ጋራፉ ድራት ሰጥ መጋለት ምትዩ ባይ ባይ ከንደማ ሀጃኢቡ ጉጋዋ ቀዮት ቀዌ ለምትይቡ ማለም ደጎጎረ ቤታ ኢቱሚ ኢቱ እድተይሞ ኩንፋርፈና ደሞ ወለሎንዶ ተቁት ድግፈሙ የደሎት ነመን ወለሎት ነመን ኤርጋታ ነመን አጋ ካናጋላ ወንትረቲ ወሊ ገሉዲን ዋቀዮ ኦልቻዳ ኦ አማንቲን እኙማኮ አዳኮ አፋንኮ ናንገበይ ነክሊያ አደሞ ደምስ ለቤተ አደሞ ደምስ ለቤተ ኦሮሞ ምትየት ባይ ማቲኬት ይሩቲኒ አደምና ቀብዳ ሪያ ቀብዳ ሙጃን ማቲ ጀብረጅለቹዳ ለንኩፌ ሮሰና ያፎረተቹዳ ለንኩፌ ሳይዱ ለፈንሳይ ካናተነ ሚያደሲ ገነቢጋ ወዝራለም መንቀባን ጥሪየም መንቀባን ጥሪየም መንቀባን ሐሙ ቁልቁል ለሰይ ገይሩት ቁልቁል ለተነም አሪፈት እንደ ምንገዩ አትድርምታ አይ ገምታ አንጅሮ ከጅርተን እንደማልቲ ነጋፈ ያን ይዋቀዩ ሲፋባያት አክም ጅርት ዳውቶን ይብዱስ የትዩ አራስ ዋቀዩን ጋርጋሪ ፈያኑ ከነጅራ አጣለ ከሱማ ከምብራ ተቆ ከባን ይገረ ከሰንት ያንየራ ከነን ደቼ ኦሮሚያ ረጅርተን በኢትዮጵያ አርዲ አፍሪካ ግዱከሌ ሰባሃር ረጅርተን በያረባ ከስ አውሮፓ አውስትራሊያ አሜሪካ ካላፍኪ በኤሰዩ ጅራታኒ ዓለም የቱን ምጅን ከሰቲን ዳውቻ ረጅርተን ጋውቹ ከሰኒ ፍቁርታ ሲንጋላ ከኔ ሰብስክራይብ ይጎታን ያለከይሰን ዳወጣጣ ቆዳልታን ኮመንት ወጫጅታን ፊሞ ገለንዲከኛ ጉዳላ መስከነ ሰብስክራይቢንግን ዲባጭ ካሳ ኤጋንገኝ ሮሲን ብረጋው እሲኒቲማ ኑጀጀበሳ ኑብልብላ አኩመ ከነጋ ጉያራ ከይሱማ ነነፈራ ጀነን ለሲጁ ኮንሙጩ ኮፍ ኮሪ ኤሲቪ በገነጋ ኑፍታኒ ጀዲና ንጀቴቲ ከይሱማን ኮጉያራ ፓስተሊሚቲ ራጂሚቲ ፋርፋታ ወጭናጅ ፋርፈታን ኩን እኙ ከነንደተን ይሙ ስንተጋር ሲዞፋን ይላ ፋርፈናን ኩሊጋ ፋርፈናውን ከነን አድካን ያፈቹ ሰረዲማ ሰፉሳ በጋ እንደገዱ አኩመ ከነሲሙ ነንሻካ ፋርፈና ጀዱ ፋርፈቹ ዳምዴ ከማ ጢኖ ጅቾታ ክሊፒውን አደባአኒን በከማ ፋርፈታን ኩኒ ጉያራ ኢሳውጂን ዋይ ፋርፈና ሳ ዋይ ተጃጅለ ሳሳው ካብሳውጂ ወለገረጅራ ሐሰን ኢረሲነት ፈቃታ ከልቲል መንገረም ተደረከኝ አትገላ ፋርፈታኝ ወጅንጅር ተውና እንደተኒ ጉያራ ፋርፈታ መለሳ ማገነጋን ተይወል ማገነጋን ተከመት አይይ ጋሪ ነጋዳ በለና ተው መለሳ አርጋው አይይ መለሴ ነው መለሳ መለሴ አርጋው ነገራ ፈይዛ አፈፋረት ለከይጋለ አፈፋረት ለከይጋለ ጭቱላለ ማብዚሪ አፈፋረት ለከይብየት ይገላ በገነጋን እንደ አከመት ጭለገለ እንደሳ ጅሩ ጅሬኒ ተጃጅሊ እንደነጋ ባሬ ለሚሻ ነበት ተባየ ዋቀዮ ፈገለቱ መልኔ የሰቲ ለለቲ ሰቲ ጉደቲ አጭራን ዘልቀበት ነው መጣቆነ ሙኒ አይጋሪታ ድርቤ ነማዩ በረንዳ አይጋሪታ ላ ሄድከኝ ነገር ወለገሊ ተጣባንቆ እናንጎ ትካን እንደለተ እናንጎ ከሰው ወንጆ በከደ ሙኒ ባይኒ በቆለ ማያዳ ሀቲቆ ሞ ሆማት ትካን እንደለተ ባንጎ እናንጎ ሀቲቆ ሆማት እጋ ብረደርጊ አባና ማራካ እርሻ ወንት ጀደሙ ኩን ጅራ ቆናይ እንደም ግዴ ፋንከኛ ቆናን ኩዲ
tora biyya sanarra baay faca'ee jira. Akka lookoo, luugoo, okkee, arjoo guddattu maal maal wanti jedhamu jiru. Doosuun qonnaadhaan beekamu. Especially yeroo dargii bulchaa ture baay'ee ho'inaan beekamaadha qonnaa wanti jedhamu sun biyya sanarratti. Egaa haati koof abbaan koo bara sana namni biyyatti dhalate hin taa'u hin turu yoo taa'eeyyu. Waa jireenya kana barbaacha. Waa midhaanuma kana barbaachuma biyyaa gara biyyaatti adeema. Yaa'u biyya sanaa ba'aniitu irshaa Wallagga Baha, godina Wallagga Baha, aanaa guutoo Giddaa, ganda horroo alaltuu jedhamtutti wal arganii achitti nu horannu jechuudha. Ganda horroo alaltuutti an aladhe jechuudha. Isaan Wallagga Lixaree. Ammayyuu maatiin keenya achi jiru jechuudha. Garri caaluu gara innaangoo hoomaa gara keessa jiru baay'ee. Gara Wallagga Bahaatti dhalatte jechuudha. An Wallagga Baha. Baay'ee gaarii. Cuukoo kana namtii ta'a garuu. Waawu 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 akka dhufeen irratti lafa dhe. Sakaan illee argama cuukkoon akkasii hin argatta laata naannoo jira. Kana iyyuu akkamitti akkas gashitan gaaffii guutu. Egaa keessummoonni yeroo dhufanii keessummaa guddisee tiivii ta'an yeroo isaan dhufan isaanii wajjin haasa'uudhaaf akka isaan dhandhamanii affeere jedhamee tanigaa leensi cuukkootuma affeere. Achitti dhalattee mee barnoota amma sadarkaa mamitti baratte mee? Barnoota kana baay'ee hin fageessine garuu haayiskuulii xumuree haayiskuulii keessaayyuu kaampaasii Wallaggaa yuunivarsiitii kompiitar saayinsiidhaan angale. Kompiitar saayinsiidhaan galee waggaa tokko caalaa hin baranne mudannoo ta'e addan kute achumatti gadi qabu. Saniin booda wisduraalii guutee. Arran itti deebi'a boora itti deebi'a itoo hin jedhu achuma wanti sana keessaa dagatamee bade ammoo ammallee dhimmi kun na keessaa ka'ee dhaabata yeroo waa'ee barnoota namni kaasu baay'ee ni barbaadaa ammallee. Sana booddee caalaa kolleejii dhuunfaa galte. Kolleejii dhuunfaa hin galle garuu si'a tokko pooloitikaal saayinsii 6 kiiloo dhuunfaadhaan yaaleen ture fedhii gosa guddaa waan ta'eef naan milkoomne ni illee naan milkoomne ammallee gamma sana na foolachiisa warra. Yaadu kee garasan. Akka garuma sana ammallee. Garuu tajaajilaa irratti faarfataadha. Pilootikaal saayinsii kun kan namni teewoloojii jedhamulee. Cimuu garasan. Waan tokko wanti cimu hin jiru. Wanti hundumtuu akka itti fayyadama keenyaati. Waraanni qawwee qabatee dhaabatu kun waaqayyoon tajaajila ta'ee yaada karaa tokkoon. Qawwee sanaan akka tokkotti yoo hojjete. Kanaafiyyuu irraa hin danda'amu. Amma dhalayyeessaa akka barbaade hin ajjeesnetti, amma ittiin hin saamnetti, amma ittiin nama hin doorsifnetti, amma nagaa biyyaa ittiin kabachiise, amma nama balleesse tokko ittiin qabee seeratti dhiyeessuu dandeenye. Qawwee sana akka ta'utti ittiin hojjetee hin dhaamu macaafa qulqulluu daldalaa jiru. Kanaaf nagaa dhaganaa fi hin barbaachisaa jechuudha. Hin barbaachisaa. Baay'ee gaarii egaa waldaa akkamii keessatti guddatte mee waldaan keessaa? Yeroo jalqabaatiif akkamitti gara faarfannaatti dhuftee namoonni ati sagalee bareedaa qabdaa jedhanii namoonni gara faarfannaatti hin dhufu yookaan immoo ayyaana waaqayyootiin faarfannaa barreessuudhaan hin dhufaa namni gartuu garaagaraa keessatti guddataa. Ati akkamiin gara faarfannaa dhufte waldaati keessatti guddatte waldaa maaliiti? Gaaffii bareedaadha. Ani waldaa keessatti dhaladhe afuuraan waldaa maakan yesuusiiti. Maakan yesuusii keessattan afuuraan dhaladhe. Egaa biyya silasii tuqe sana keessuma dandeenyetti dhaladhe sanatti achitti kanan waan hundumaa cuunfame afuura kanaa wajjiniin waan baay'ee kanan bare yeroo isin jedhu achitti kanan bilchaadhe. Keessumattiyyuu faarfannaa boqqolloo eegu beetta yoo ta'e biyya jaldeessa irraa edda boqqolloo irraa jaldeessa edda adamoo nan adamsa jaldeessa irraa boqqolloon eega. Yeroon kana godhutti keessumaa yeroo jaldeessa irraa naannoo boqqolloo irraa jaldeessa eegu ofii kun hojjetadha kiraara amma ammayyaa yeroo hojjetamu kana an dur qorqorroo shubbifadhee muka itti galchee ofii makootii kirrii caammaa ittiin hodhan sanaa itti ni godhadhe jechuudha kirriisa godhadhe maseenqoo jaarkaanii cafallateen jaarkaanii walitti shuntuurse jechuudha muka keessa kaayeen. Hojjetadha ofii kun hojjetadha yeroo boqqolloo eegu warakkee kan jedhamu jira mukti. Muka sana keessa ol badeetanan kiraara koo haa ta'u takka immoo maseen koo fuudheen achirra taa'ee tanan faarfadha faarfannaa boqqolloo irraa jaldeessa eegaan faarfadha.
Numa bodi kase, dua satu tunggu dah dia. Bayi kan nama ibu, wardia kap di bawah daging, wardia kacara me minde fami bawah daging. Jalalah bawah daf kau, kesemua tu jalalah dua satu kaburan kan ke? Kan dia ingatkan, wajah afur gudu itu bawah daging Kristana, wardia abdu. Minta tu kau malah jalalah merang kan ke? Wajah afur gudu ni sebenarnya ujian ni bawah dua satu jis. Jalalah merang kan ke? Indahum. Saati wardi ya wal dada ku kabajin zayu kula lama wala kadira ka kula kula lama wala kadin dima fota ko furatte wan kila ko furatte ku gadu bachu da fechu da baye wanti amma yero ya ladu an mu garana ya zo wan kila lallaba tarabe sa ta wan kila lallab taum yero sa charra sa mana gedu badanju okay tajajila julumma ti jal kabde julumma tan jal kab walda makana shi ke satti gudatte chu da ayye Gak tajajil ni lah lebih jira kerana anjira tajajil aku sahaja kerana jira orang dah kisah farfan anjira farfata tau ke cara kami ti murti si tu ni berarti bayi nama ajaib kau ini moga afiat dah kan nama ajaib bukan jil kaba wangilam bersisa wangilam lebih lebih untuk wangilam bersisa indah um yerun wangilam bersisa wangilam lebih besar Sarakan umurnya ko sangat ti cura. Sarakan ubannya ko sangat. Yero wangila lalu bersih susan. Waldati angkasa jurusun. Ojeda wangila angkabtu. Okay. Ojeda wangila angkabtu turut. Karena yero bahaya jar soling kadang nansani. Kara agan amiti. Wanggut waldang kadang teti. Waga agafat teti kau nishem murti situ. Nama berbaju. Kau nishem berbaju. Ya wak ayo ojeda sabak iya karena itu tikse. Jun wangila wi zaman susan. Nama kana wal sabab kana imbarbat kita kan jette, ati mungkin ni nuti mi, nui abalu nuta ada jecurin dendenyu, jalan ini kalau tu turut, barasana, ergamu wanti jalan mutu kujar, akamu wal dan, wal buang tu tuh tain, biota ker biota, ati nama ni dia mani, erga kana wal luda, akasi itna ergi wa kayu dan tu badan jauh, biota lekka kana kesan wajar itu mutu kudu firuzan, ufetu agenda jar suli Kabupaten Ijaran, gadifure itu, sim karadajir tua kayuani. Sabakana fi nyung kabda, enyu tiketa udan dah sabakana fi, ya jadir tu, wa kayu ilamu cakana takawan gelau kita u, nanjir ini hak aku kabesat jazuli tina gen. Itu turin thorbesat tina gen berado koru, fira raji kubat fakat kana raj. Jazuli nara keru kita digambarin, wow, kana barban naidan. Isa bude, malzi gur. Irosana raka sabun tu nampu, gana masa bulle mana hotdawo iya lagi sen, birri riba jantaman suvira odi sen, kirale mana mana mici kirale odi sunai iya lembaran, birri riba bak amal tau kuatrem, ujita wong girano gora cuf bak awak, yosnu bater, isa bude wong gira naabitan, agenda naabitan, barum sagi itu jabat bak awak, yosin kene sabak naafi, ati wong gira weekendnya jalan pasma. Kaya gambar dari silas fee kodi, nanjal leta, cepat inilah debu jalka. Boleh dek sama tu tak? Tiap makan jenah muzia, sertifikat ada akak amat teologi diploma ini, sarjana diploma ini. Tiap makan beratama, sarjana sih gada nanti fakar. Nami cito ko, ha awal dia ke niak ke sa tiap makan ti berat dia. Berat era tak, tiap makan berat. Itin karau je tu nargan ni fakar dah. Gawa kan agau, haru walda ke nyer raja wan deh, kat kita tu, nama cipai nama semu cima kapa, walu berita gaya sifat, nama ancara, itu wan top, nak kasih sini, cun itu nam top kombek sisi, kerja dah, fajar suri ujini nase, malu go tu kan abu demu jaga kan abasi bafta ni bersif tu, malah ni abasi barat dia tak ajaran ti. So umat tim fajar dalam tadi mal tu lepas kasih serap kisah na jadi jangan sorry ya ada gender sih toilet toilet bila kontrata tim tu fajar ada tak pun baru yang mungkin lagi ya bila kontrata tim tu fajar isapod de jangan sorry betah jangan sorry bah dia wah depan ini demam kani nami seno dosi ujul legal eh cis wanti ujul legal entok entok injera ini mu afura kan kesah ujur tiwanta kasih aci lah kayu ujul legal eh asih kontrata ini
achi garu daketu akka qwamitti tusan himbekin akka dabbatat woji wojeta dabbatat e ala tumurat isabo de maltu sita waldan nagadabe ummanin je kale waqayyo fundrasani tikaninni hime wante namichi walda walitti kaani isabo de jira mitire dubbi an gafa waajal qabu toko barake nyaata ufma walke sa ya uga fani jal qabun isembe ega duwanama jallatin gambadan jada macafi kulkullu namichi sin turre buda kana maajun barbare jal qaba ani hojjeta wangeel lallaban turre garu bodde kana kesa yuma sana itu hin turin farfannanan farfadana tufa farfanna sitti mera sir yeron jaldesa egu mazan qodan kiraranan farfadda sin jedera e netru farfanna raji to ujira walda ke yegeza malase wangeela kana duwamiti atkenna farfanna leni qabda me farfanna kana tifule ke debisi garsana tifokus godi nanje da turi ayo sana ga fidin ko fa gar wangeela kana wagaye simmo sana duga baye ture bodde kana gesa tole heden ega gaban farfanna kana jerka bu farfanna kun jela ka edu isa sana caale tu amma sada ka kana raji rechu argite wagaye kenna lama sadi lehin kenna ichu asirattu ba me qwana siga fachu barbadu farfanna ka mitina ma farfata na ma farfata ma yeroje damu egala amma asgidut qofa qofa farfata miti qofa qofa farfata miti yo qofa qofa farfata na ma jidam amma garu inni oligi inni olizum olen olen mu kafando sum giddu andarbuf anna ma chu ndandesu kol ma gala garu akasa magana ifuti wa to kon baddu motum ba wage yo gafa farfan yokin jirenye barabara gafa farfan razide motum ma wa e motum ma wa kayo gafa farfan dirqama motum ma biye lafati bun yeron akasi injelu motum ma biye lafa jibuda loluda qequda yokin mo akam jere sitim tufachuda itu hintai akam jenne motumma keke sadu injiru motumma anke barabara injirata motumma keke sajibinjiru motumma biye lafa garu kayeroti yetagazni bide jeshendel gesu sanumam nama farfachu mitimam amaga ise motumma waqayo farfatu jechake itu jallatin jechake sirresita hasake sirresita wololo berrestu ke satti waye biye lafa ibsufi nama farfachun tokometi garagarum mansasana nama farfatechun duberti tokofarsitaechu duberti farsita inimmo malta lage sirbata ifada takas sigale ramde nama farsitechun gota ajjese dibati tokofarsitaechu takas on wat grakesalu bebe malte sirbata waqayyo waqummasat enyo junun dergom kansakante esenyu funke sigale tajajili undu madura tore mali farfanna takas tajajili tifufu mali farfanna farfanna motuma waqayyo deke inin labanara ni rajinara ni amanara malgoda yifarfata takas sigale ramte yifarfata baka motuma waqayyo ke safarfanna tuja kenama gelgena saati bidemya bu eberiu ulfina sa kana farfata ni wanti tifufu toko farfanna farfanna inyu fakkalatam barbadu waqayyo takas jajamun inyu fakkalatam barbadu jecha ke kana sirrefat tamo kana namasi gafa sigale ramo ilal jake kana eda kuna kasi jetta mati safanno dalge te fanno te dalte asi olete akaste hasuftu kana sirrefat usinichu barbade aja iba kuniye chura ittisirrata mamale wan sirrefan udandamu ittisirrata kana namota kana ke kana namota imikun hinifnef natisi kani akkan ibsuf gochu male wanti ku wan sirratu fannoo sirratu ka fannoo ti sirratu male fannoo ila amma fannoo ti sirratu male fannoo sirre suni danda wa e motumma wa kayo ati guddada jetta manamada ati jabada ati jallatten jibitu ati wa kayo da ati kulkullu da yetta akas kuni wa kayo fwana siwol arfamu da akas isalallabamu da namni garu yojette sadalge sanata ichura inni idalge sanata ka inni sun qofani ma muka sanu jilata muka tin sala sitti mesa amma farfa farfanna kenya waqiyon farse namni akkas wode yojette akkas miti yetta
نمني أكسي أتجرؤ أكسميتي نمني أكسميتي رجل سدلجي سدلجي نم نمني هندوا إتجاش يندرجي أتجرؤ برا برا أنجراتا إني موسى وليد يوفا كانتو فنوات جتو كانتو إيه سدلجي لبكا موتوم ما بيجي لفا هندربا غافا جتو شدلجي رشين موتوم ما إنك جرؤ برا برا أنجراتا موتوم ما بيجي لفا كيس دو أجرا غافا موتوم ما كيس غرور إلالشة كيتي بيكومسا كيتي فلاسفة كيتي ملكا برارا غرنجو إلالشة كوس بيكومسا كوس أتاو حق كان كيتي وان حق آتي غرو كان كيتي كانت يادو كانت بيكتو كانت يوبتو لملي كان نمامي وانا بوتي كان كيتي كان بوت كان كيتي كان نوم فاقي ايه أكازي ديگا هم برسو نيكونو يوسا أوليلا زي كومسا قد اللقيرا كان تيجت كان كيتي وانا بوتي كان كيتي بشنا كيتي بيكومسا كيتي غومسا كيتي كان كوتي غومسا كوتي لنديتي كوتي ايه موتمان كي قد دارا ساسي أولي كيتي ايه الا كاسي تتو يبسي نيگاري موتمان كي برا برا انجراتا ايه موتمان بيه لفاقرو كاي روتي شين كان دلقيرا برا برا كانساتي سأوليتي إني كل إلال شكيتي قال إلال دبور أنا في تاريخ بوريفتاني مو مالك إن تولي جتشو مالتا تاريخي يولي غور غور تيتا تيتا غور غورا كي كان أنا من تيو تي فنو جني إلال شام مكانا غو في الدول تي كبو يتشو فنو تنمي سولا أنا فكسمي أنا فكسمي يومي أنا في موكا كانا سيلا غافا وان كان سيب سوف كي أكي اتنافي في وكي نموتا كان برا في تي في غرغر إنسي يلقى بسنو إسا سيوبا تيرا فنو نمو جريني إلمان نموتا كي ستي لفت كريستوس ميتا تي شراتي نوديه سي غالي رب تحكس ألمين كنت وان حق آتي فنو يجون كيسو ما جريني عمان تي كريستيانا كي ستي بورو ساب دا سي غالي سيليرو تي حاسوف تو وان تو كون سي فرد ديرا فنو نكون نما في نما واق عف نما ولي تراس يرو جنو اي يلا في مير سي غالي رب تي نمني فنو برد في وادا ولي فكرة فنوتي وادا فنوتي امانا نجي يلتي ارارني تو كوتي فنوسنتي اماني جرات اكك ارارني ايي سيغالي فنوسنتي اماني كريستوس رتي ديغا سانا انغلاسي ديتو تي واقي واقي فتملي اني كون سيولي واقي يوفي اني كون دلغي نما في يا دكيتي اني كوني سي غازي رامزلا اما بردبر ديتا نما وان باجي غافي باجي ان كباغدي تي في اكك كانتي فرن بردبر يا دكيتي ايي اني كان بران كانتي انترفيو سنه رتي هاوس اوف ذا كيساتي واي إلال شايرو ها صفتو فتي وجي والفكيسيتي يا سيغالي تاري نموني توكو توكو انترفيو سنة نجيب فن نجيب فن شدن دو نجيب فن انترفيو سنة يادة كان مور متانان إلال شكان مور متانان إلال شساني غرناف غرا ستي مالي غرا فوقرات تيمتي يتي مال جيتشو برباد ديت سنة إيغا نمي توكو فوندرات تي نرغو يوتي يارو دلغا غبا يچو وان اتي بوزيتيف تي توكو وان حق اتوكو وان دغا توكو غافا سيركت ديجو غافا سيركت تمر غافا دورون فتي سي تديم نمي تشكون يجا فوندرا غبا يدي يادو كانا فيو يا هاد دلغا نما غبو دي تنم فود دار يوتا يا يا دكي ان فود ني تانان يا دكي وجبل ينقل لتانا سري متي نميكون يا دكو وجين يتون تين دغا وجين حق وجين ادي موانا تمك بتيرت دغا حق انا وانا يتيودو غورتيو ما هي كميتي دغا انت كتو يدو غورتا حق يا كميتي انت كتو يزو بتا سبرتي وانت دغا تي سبرتي نبرتي وانت دغا تي نبرا رتي وانت دغا تي سكابرت سو بربر كنافيو نبرتي دغا وانت تي يسبرت لا دغا نما دولا منجو لا امو وترت ولي ينقل لي توكو سي قال لي راندي وانت كاكيتي ولي ينقل له جرا يسرت ولي قالوا لنا ولا كان في نمني سين سيمورمي الى جا سنه قبل تفان قلت له بج فكم تجبات او باي ان يجبس باي ان ما يجبس مالي في دوغان يدو لمن جرو دوغان يدو توكو جرو لمان كان يي يدو دوغان سنه رت ولي قالوا اني كان براني غافيكن رد ديفيد بواجرا كبجمت تداوت تكينا الى انت ساعتي كوني نمني انا جولينغل لي انا كان جولينغل لي الى التك كان خواتري فتين فولرتي وتالتي كان شي نتالت مو فولرو نغر انا وجين نمني ولينغل لي بيتغمي يا حق وجين نمني ولينغل اما لي اتيو ولي غلا نجرتو اما وينو كان براميتي اتيو رت ولي غلا نجرتو
Anma waktu dulu rata. Jenno ke di sini jadi. Karena view namni hak arati walinggal, namni uga arati walinggal le, Isilu iraja pun berapa banyak dah iya tu an. Buur uga sana, kaum si uga sana, nama si sutana, ti walinggal. Oh, agak buur kita sana wal gesu berbaca sahaja mas. Ani sah kah sana tin amana kanafa ni, si wadi walinggal di sun ko sah damba jatina jadi si sana. Ani karakot ti main ni, ani mo iraja sana si tu kabau. Yokani mo akasana titulala dalgalal tansinge. Kasta jo akakana ta. Isaba la tudalga? Eye. Ana mi moza tudalga akakana tikuga. Sigale ramte? Namicha sa age fatay rukana fi tudalga. Sigale yo azu yo jiwalingal. Ega farfanna ke safanno injirachu kabette fanno kun mo akakana te ipsite. Ips. Sigale inisul kanketi. Okay. Etiwalingal. Mitire ilalcha kan mo ammas nanmi fudatu. Fulratin ilal itu tangan, sifin, nemi cakap kanat ilal, nemi cakap berada betul muka rakyat terulal takkan, situ kasta ilal. Kasta, situ dalgar dua ilal. Kasta fulratan jero. Ini kamera, farfanna kesa, makani Yesus injuru tangani, jatewan tasan asofte. Farfanna tu kamu faham, yero berrepamu, yero farfatamu, yero jatami kelipisa, orion sagat ibamu, makani Yesus kesa jera cukaba. Acik esen jero tanani jatani hasof tani wahai sana malir. Atun tu baru je nak given ya tu fakat. Akam mati kahat itu ni kiman tuj. Ini mah rata ke? Farfanna dulu ya mama. Farfanna dulu ya mama. Farfanna dulu ya mama ilah. Cise mal jatai nan. Yesus dulu ya mama. Me gamu lawat dulu ada dokan tuj. Farfanna dulu ya mama. Gafah jatuh. Yesus dulu ya mama nu jelah deh. Farfanna dulu ya mama jen nada. Yesus durif amma tu jiray chula. Kanafiyu an farfanna durif amma wanam bekun kabu. Indi duris. Sa durif ini sayo farfatan. Yesus. Isa amma tinis. Garasana erga tira tina. Yesus. Garasana erga tira tina achi sida kamali. Oiga. Ela garasana achi erga tira tina achi sidebe amali. Yada amma ha softani. Tokko tokkon si surenda. Garasana. Isa amma. Fakenya farfanna. Amma isata ziru fayram. Imun teman kan, kasih buat satu sih ufu bot. Ani mau, ani mau aja berarti kapti. No no. Na opsi, apa tu? Kotor sih. Ella. Farfanna duris, tiap Yesus tu farfata me. Farfanna amma dinis, Yesus tu farfata majir. Farfanna nama angkina kaba? Kaba cuma. Ini duri angkina kaba? Kaba cuma. Ega. Tugadu baju. Yo am farfanna amma duri kan. Walbirak amne ilal limo. Sansur diogon. Farfanna duri kesat kita akan hangi nota argin. Garu farfanna duri kan ini itin jalan tu, kan ini itin sami berbaru malin jojette, bodi ini seti bomba bakiyekana, mal seti obetta. Farfanna duri gar abu madam farfatama, gum madam farfatama, abet wahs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 h
dallaa duubatti lafa dhadhoofti jedhama. Kuni aadaa uumuu ta'uu barbaadeera. Dur wanti jedhamu kun. Meeshaa ofii dhaqee wayyaa bitachuu nama tokko bitee uffatee wayyaan amma maaltu jira? Dura fi wayyaa. Isheen amma wayyaa maaliiti? Yoo waasii wajjin nyaata ta'e. Yoo waasii dur midhaan maaliiti midhaan amma? Amma nyaanni hirkatu. Tole dhaabi. Okay, koko ittan sii dhufa. Ittan sii dhufa. Isheen maa sii tuka gamne? Isheen maa sii tuka ammoo bira hin geenye. Na obsu na jala ariifatti. Bira hin geenye. Faarfannaa durii gowwummaadhaan jaallatama. Garraamummaadhaan jaallatama. Faarfannaan amma ammoo gowwuma garraamummaa isa jedhamu kanaa wajjiniin waliin galu. Yeroon akkasiin jedhu macaafi qulqulluu gowwaa ta'e jedhatuun ta'in qorii fudhatudha. Mitima? Garraamuu biyyi gowwaa ta'e fudhu kan jiru qoriiti fudhatu jedha. Dhaloonni amma ammoo hin qorata maal jechuu barbaadde siin jedha. Eessaa jette siin jedha. Cimina isaati badhaafamuu qaban jedha. Dhaloonni amma faarfataa jiru kun faarfannaan amma badhaasa qabaachuu qaban jedhe wanti ittiin badhaasa yoo jiraatan. Inni kan biraan faarfannaa durii garraamummaa gaafa jedhamu Yesuus jedhameetu faarfataman jedhe lama sii dhufaa jira waan itti yaaddetti game. Faarfannaa amma ammoo dhaloonni maal godhe Yesuus jennee isa faarfannu san gudu maqaa kabaja maqaa guddaa maqaa jireenya nuu kenna maqaa addaati kun garuu dhaloonni amma ammoo maal godhe
Yesus jechuun dhiise miti. Inni immoo dabalee maal jedhaa jira beektaati? Jaalala irraan kan ka'e goota koo, gooftaa koo, mootii koo, huumaa koo, dur jiroo koo. Maal ammaa namoota hiriyaamtii isin hiriyaam baay'ee si jaallatu gammishee gammiyyee isin jedhu kun jibba mitiin jaalalatti darbaadha malee. Yee shee isheen jettu suni itti si jaallachuu ibsa. Dhaloonni amma ammoo hin qaroomse. Amma kanaafanii. Ammayyeesse. Kanaafan gidduutti si dhaabuudhaaf yaale. Okay. Dhugaa tokkoon sitti hima. Abshaalli dur caala. Siigalee garraamummaa, siigalee ramtii gad of qabu, gowwummaa itti miti ati. Akkas. Abshaalli dur caala. Nimmoo sittan hima. Abshaalummaa warra duriyyoo qoratte danuudha. Tariitii. Ilaalcha kee ta'uu danda'a. Dhaggeeffannaa. Egaa ilaalchi masiraatti dhufe egaa. Inni naaf poozitiivii siif negatiivii. Inni naaf negatiivii siif poozitiivii. Amma gad of qabuun isaanii, garraamummaan isaanii, of bituun isaanii, wanti hundumtuun isaanii gowwummaatti lakkaa'amu. Sii galee nama abshaala ta'ee, beekaa ta'ee inni durii wallaalaan ta'u. Yookaan immoo Iyyasuus inni duriif inni ammaa garaa garaan ta'u. Injirus malee Iyyasuus durii malee. Yesuus duriifamaa jiru. Yesuus tokko. Wayyaan dura fe'e maaluun dura fe'e jettee materiyaalii biyya lafaa dhiisu. Sagaasaan immoo. Ijaarsi manaa. Kanaafan siin jedhama. Materiyaalii miti Yesuus. Al tokko dhaggeeffadhu. Ijaarsi manaa dur tureeffamma jiru tokko miti. Yeroo wajjin beekumsaa wajjin guddinaa wajjin. Muuziqaa duritti faarfannaan sun hojjetamaa tureeffammatti hojjetamu tokko miti. Bifa itti faarfannaan sun dur dhiyaataa tureeffadhaa tokko miti. Namni tokko muuziqaan isaa tun hojjetamiin faarfannaan isaa tun hojjetamiin saba irratti faarfatamee sabi bareedu waggootaaf faarfannoon inni bira gahaa jiru. Harayyuu faarfatama. Gaaffii tokkoon si gaafata. Faarfannaan amma baay'ee cimeeraa, baay'ee jajaa jechuun isaa gaariidha. Ati jettu kiliippii ta'ee ba'ee torbee tokko torbee lama ho'uun alatti sammuu namaa keessa faarfannaa seera jiru. Waldaa keessatti faarfannaa faarfatamaa jiru. Faarfannaa ammaa keessaa yeroo dhiyoo siigalee ramdii ba'an keessaati. Isatu faarfatama moo faarfannaawwan durii yaadate namni faarfata kana natti himu? Faarfannaa har'aa kanas takka turii na gaafadhu innis akkuma kana darbee fuulduratti faarfatama waan ta'eef akkasii wantichi amma jirra kan nuyi. Kanaafuu aadaa manuu ta'ee yeroo har'a jiraannu nuyi isa keessa darbinee dhufne sanaa leellifnaa. Kanaafiyyuu gaafa isa amma faarfataa jirurraa umuriidhaan achisiin immoo isarraa faarfattatis. Kanaaf isa ammaatu caala moo isa duriitu caala siif? Maal faarfannaa? Takka faarfannaa walitti caalu. Haasaa keessa na keessatti garuu maal jette? Namni uffata isa durii jedha. Maaloo isa durii jedha jettee fakkeenya fudhattee ibsite. Duris Yesuusitti faarfatamu ammas Yesuusitti faarfatamu. Akkuma gaafa jedhee tasi jedhu. Duris kan faarfatamu Yesuus ammas kan faarfatamu. Inni kan biraan immoo Yesuus iyyee koo, gooftaa koo, maaloo koo jenna ammaa jette. Iyyee koo. Maal ammoo masatetti dhaabu? Nama jajju tokko, nama jaallattu tokko. Ilaa na hubadhu gamme. Nama jaallattu tokko. Fakkeenyaaf anatti sin jaalladha. Biraazilii yoon ta'e gammishee, gammiyyee yoon jedhe. Gammee jibbuu bini amma akkatti ilaale uummatatu sabatu ilaalcha nama tokko tokkotu akkas jiraata egaa. Kun ittuu si jaallachuu ibsa. Ittuu jaalalan siif qabu. Adiishinaalii amalee kuni shee, yee, isheen jettu suni. Mi'eeffachuu, mararfachuu ibsa. Kanaaf goota koo, mootii koo, gooftaa koo gaafa jennu Yesuus hin dhiisne miti abboo. Haa ta'u. Yesuus hin dhiifne miti. Jaalala Yesuusiif qabnu. Siifama faarfannaa yeroo barreessitu warri durii yeroo barreessan namootatti agarsiisan qabu. Istuudiyoo yeroo dhufan inni ilaalama faarfannaan hin gatama, hin fuudhama. Walaloon isaan sirrata, yeedaloon isaan sirrata, walitti agarsiisu maal jedhu. Ulaagaa mataa isaanii qabu turan warri durii. Ammati faarfannaa tokko barreessite. Nama meeqatti agarsiifta? Amma ulaagaa maaliitiin kun faarfannaa irratti fudhatta? Faarfannaa akka kootti? Yaa gaaffii baay'ee bareedaadha. Gaaffii baay'ee bareedaadha. An faarfannaa akkitti namaa dhufu mataasa garagalee faarfannaa. Akkumtiitti namaa kennamu faarfannaa kun faarfataa gara faarfataatti akkitti faarfannaa barreessaniif akkitti faarfannaa namaa kennamu garagaleedha. An faarfannaan gaafa dhufee laphee koo guutu qaba. Laphee koo guutu. Laamee faarfannaan gadi ba'ee narraa achiinsin na keessatti beekamu. Faarfannaan gadi ba'ee guyyaa sadii afur hin turre na keessatti beekamu.
jalqaba laphee koorratti ulfaata. Jalqaba ana eebbisa asii achi. Jalqaba anaan gorsa ana eebbisa. Isa booddee galan. Akka kanatti ilaalta. Akka kanatti ilaalta. Haa ta'u, faarfannaan duriif ammaa wanti jedhamu hin jiru jette. Faarfannaan hundumtu yeroo isaatti eegama. Yeroo isaatti. Faarfannaa isa amma keessa faarfataa jirru kanas umuriidhaan takka gaafa deemnu akkuma warra durii irra faarfataa jirru kana faarfannaa jechuudha. Garuu sodaa tokkoon qaban faarfannoonni baay'een amma YouTube irra taa'u hojjetamanii mataa'u irraan alatti tarii booriftaan jiraatii hawaasa kana keessatti beekamaniin faarfatamuu laata kan jedhu sodaa tokkoon qaba. Ati mee akkamitti faarfannaa fudhatta? Kan keenutti bahe. Faarfannaa. Yeroo akkamii sii dhufa faarfannaan? Ilaamee faarfannaan kennaa kooti. Kennaa koo akka inni itti ta'e tuqeera yoo hunda isaa dhaggeeffatee itti ta'e. Istaayilii faarfannaa naa dhufullee meeshaan irratti rukutamullee beekuun isaan haa kennamu faarfannaan. Istaayilii isaa yookiin immoo rukuttaa isaa yoo hin beeku rukuttaa maalii irratti akka inni dhageegalu? Shiikchikaa ta'aa fi shawaa ta'aasaa, reegee ta'aasaa waan hin beekuun qabu faarfannaa. Kan halkan yeroon ciisu, yeroon hafuura waaqayyoo wajjiniin konneekti wal godhee, haa hafuura waaqayyoo wajjin wal keessa badee yeroon haasa'u dhufee laphee kana guuta. Yeroo kana fudhee fiigaa gara eessaatti, gara ijoollee meeshaa qindeessaniitti. Gaafa geessu faarfannaa kanaa wajjiniin kan deemu rukuttaa kanadha jedhaniitu isaantu. Waan sana wajjin wal ilaallatuun irra godhu. Haa ta'u, faarfannaa fudhachuudhaaf jilbeenfattee kadhatamuu, waldaa keessa teessetuu lallabamuu, sii dhufamuu, abjuudhaan, karaa deemtu haala kamiin fudhattee roobaatti? Faarfannaa anaaf kanneen dhufu yeroo jilbeenfattee kadhu naa dhufa. Yeroo qobaa koo waaqayyoon kadhadhu faarfannaa naa dhufa. Ifin yeroo qobaa koo daandiirra deemu illee faarfannaa naa dhufa. Qobaa koo yeroo daandiirra deemu. Yeroo sana daftee barreessitamuu moobaayilii keetii waraabu. Guyyaa tokko faarfannaa barreessee hin beeku. Daftarii faarfannaa uumu. Akkamiin qabdu? Baay'ee si ajaa'iba. Kanaafuu gaaffiidha. Garuu faarfannaa koo tokko hin dagadhu sammuu koo keessaa. Sammuu koottan ajandaa godhee qaba. Umriin kee yeroo dabalaa deemu haalli garaagaraa yeroo baay'ee tan garuu akka irraanfattu beektaa? Irraanfatamuu danda'a. Yaa umriidhaan irraanfatamuu ammaaf hin qabu. Garuu gara fuulduraatti barreessuu hin danda'a. Gara sanatti yeroo. Namoota durii beektaa ta'e egaa namoota durii ati jettutti ni deebiseessifidha. Barreessaniitu. Durii kana na jibbisiisa. Hin magami. Dhaggeeffadhu. Maaliif hafuuma durii kana na jibbisiisa? Maaliif na jibbisiisa beektaa? Macaafa miti. Akka jedhu Paawuloos. An isa darbee akka waan kosii ta'etti lakkaa'een isa fuuldakootti. Jireenya isaa. Ta'uu danda'a. Waaqayyo wajjiniin wal dhabee ture ta'uu danda'a. Haa ta'u gara fuulduraati. Gara fuulduraati. Wantichi fuulduru. Garuu dhaggeeffatu. Ibiroota ji'a sadii immoo akka jedhu. Dur jennee wanta kanaasumnu kan keessaa dhufne. Ragamne. Ibiroota ji'a sadii irraa immoo akka jedhu sagalee Waaqayyo. Nus yoo Waaqayyo jedhe isa caalutti darbuudha. Ani mee hafuuruma durii kana na jibbisiisa. Hafuura durii. Ani immoo siif hin fida. Akkatti isa jibbite kana dhuguma lagamu durii keessii fida. Kaleessa keessan hin raanfatina lafa kaatiin hin raanfatin. Yaadachuu fi achi wal harkisuun garagara. Ani dhaggeeffadhu kaama yaasii yaadachiisuun barbaade malee achi si harkisuu miti. Kaleessa sana irraa dhufne disipiliinii faarfataan kaleessaa qabu si galeera miti. Disipiliinii lallabaan kaleessaa qabu disipiliinii waldaan kiristiyaanaa kaleessaa qabdu gatuun nurra hin jiru. Hin gatamnes. Ila miti kaa. Dabtarii qabachuu isaanii dur gaafan jedhu yaadatte dhufte galeera miti. Barreessuun isaanii tokko lama dhanii walaloo sana namatti agarsiisanii sirreessuun isaanii ayyaana tokko ture. Baay'ee kan nama dhibu waan tokko kolfa si ajjeesa waan ta'e tokko. Ilaamee gammoo asumarraa waan tokko hubattaa hidhee yaada. Haffata beekamaa tokkotu dhiyoo kana iddoo ta'e tokkotu teenyee faarfannaa isaa banamu. Faarfannaa isaa gaafa banamu. Yeroo faarfataa hundi ishee gaafatama. Mala kan faarfatte yoo faarfataa hundi. Isuma dhagahu. Namoota akkas akkasiidhaan siluma kennaa faarfannaa hin qaban illee nama. Isaan sun jiraachuu danda'u. Yeroo ammaa ati faarfannaa dabtara faarfannaa hin qabdu jechuun faarfannaan kee gulaalamee hin beeku. Si galee namatti agarsiistee hin beektu. Namni fooniin abbaan qabaata. Hafuuraan nama isa dursu hin qabaata. Nama isa gorsu hin qabaata. Abalu. Ati kana beektaa kana naa ilaale namatti agarsiisuuf.
Kana gootee miti jechuudha. Kan nama dhibu baay'een boona amma waan ansi hin jiraayiru kanaan. Hamma guyyaa har'aatti ituun hin barreessin sammuu koo keessatti ajandaa tokko qabaadhee deemu koo cimina kooti. Inni cimina kee ta'uu danda'a. Kennaa koo ibsa. Ati cimina koo jechuu dandeessa. Gara fuulduraatti garuu ammaaf. Boona kee akka ta'eesi. Ammaaf gamme mataan koo gurraacha xinnoo siin turre malee. Badaa sodaa dandagadhaa dulloomee nuun qabu. Isa miti. Anisa waa'ee dagachuu kee. Waa'ee raanfachuu kee si fidaa jiraniiti. Isa sana ammaa sila si deebisee raaman. Amma. Faarfannaan gaafa naa kennamu guyyaa tokko faarfannaan kun maal fakkaata nama agarsiisu. Agarsiisee hin beeku. Gara fuulduraatti hin agarsiistu. Agarsiisee hin beeku maaligaa yoo nafa nangeessichi nan agarsiise. Tolega akkamitti hin beektaa gamme. Kanaafa namaa. Maaliif beektaa? Gaaffii taa'umsa si dhabu. Maaliif beektaa gamme? Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Gooftaan bara baraan eebbifamu. Sammuu banamaa nuu kenneera. Nu eebbiseera Waaqayyo. Itti dabalee immoo hafuurri isaa nutti dhiyoodha. Kanaaf badaa hamma kanaatti wanti ulfaataa waan jiru natti fakkaatu. Ani ulfaataa ta'uun taane sibiilli wal qara. Si galeera miti sibiilli wal qara. Warra dhattee muuziqaa kee faarfannaa keetti agarsiistu suni kurreegeedha. Kun chikchikaadha. Kuni diiskoo ta'uu danda'a. Kun immoo shawaariitimii ta'uu danda'a. Kan isaan siin jedhanii fi beekuufi. Ati immoo hin beektuuf dhattee agarsiista. Akkuma kana toora walaloo ergaan kee. Jalqaba qabaatee, qaama qabaatee, xumura qabaatee, siigaleera miti, taa'ee toora qabaatee, kaa'amuunsa fakkeenyaaf waldaama kaanuusii keessatti guddatee jetteetta. Faarfannaa galata waaqayyoo irraa faarfattee beektu? Inni sun eessaa dhufe? Faarfannaa namootaa irraa dhufe. Namoota faarfannaa barreessan irraa dhufe. Walaloonsaa sirratee namootaa barreessaniitu achirra kaa'ame. Fakkeenyaaf ansi hin kaase. Ilaasilumani yaadu. Faarfannaa ati barreessitu namootatti agarsiisu taanaan. Gamme. Ilaasilumati yaadu. Waan tokkotti amanaan waa'ee faarfannaa ergaatti amana. Yeedalootti naman, walalootti naman, ergaatti amana. Akkas yeroo isin jedhu yeedaloo nama ilaalchifattaa, walaloo nama ilaalchifattaa, ergaa garuu nama ilaalchifachuu waan danda'amu natti hin fakkaatu. Qaxxitaasii ilaallata waan ta'eef. Abbaan kee gaafa ergaasii erguu qaxxitaa lafa dhaqqee wajjin sitti ba'u. Akkas yeroo isin jedhu. Dhimma ergaan hordofa. Mee hordofi faarfannaa koo faarfadhuun. Dhimma ergaan hordofa. Isan caalchifadhas. Namoonni walaloof yeedaloo qaban. Ergaa hordofuun kee hin banne. Ergaa hordofuun kee hin banne. Walaloon kees maaloon kees hin banne. Saamu'eel yeroo waaqayyo isa waamu garee isaatti fiige. Gara eeliitti. Eeliin dadhabaa isa ta'u. Jaarsa isa ta'u. Siigaleeraan mana qulqullummaa sana keessa ijoolleensa sasagaagalan waan baay'ee haa godhan. Mucaa kana waaqayyo ijoolleen agarsiisne. Saamu'eelini sin dhagaa dubbadhu jedhee tasgabbeessee kan tooratti gashe. Saamu'eel nama bara isaatti ergaan isaa bara bakka hin buune kan qajeelcheedha. Eeliidha. Si galeeramti. Har'as ergaa gaariin si bira ol dhufe. Akkamitti namootatti dubbachuu akka dandeessu. Namoota baratanitti hin barannetti. Guddaatti xinnaatti akka dubbachuu dandeessu kan si qaran namootumadha. Kanaafani. Ergaa duwwaa qabaachuu miti. Yeedaloo sirreessuun immoo ogummaa kan biraati. Walaloo qajeelchuun ogummaa mataa isaa danda'eera. Ergaa garuu qajeelchuun? Ergaa qajeelchuun iyyuu si galeeramti ayyaana waaqayyoo keessatti namoota hafuuraan bishaatanidha. Kanaaf anani waldaa tokkotti qabamtee taa'i. Namooti si gorsan, si gaafatan, si hordofan jiruu jedhee si gaafadhe. Gaaffii kan biraatti kan darba. Isa ammaa kana namoota gaafachuu walaloo keetti agarsiisuun gaarii dandeetta nama yoo sirreessiteef. Walaloo kee tokkoon si dubbisa. Faarfannaa kee keessa. Mee dubbisa jira. Ergaa dhattee waan ta'e keessa. Faarfannaati dhiyeenya kana baafte. Baga dhalatte jedhee namni baase hedduu baasa. Innu bubbulee madaa. Waa rakkina isaa itti kaasa. Garuu akkas miti. Kan koo kana dubbiin dhugaasaa guyyaa Yesuus koo dhalateeffan qawwee dhukaasaa isa darbe illee diishiqaan jedhamu ammoo maal marfiin jiraan itti daballee gaarii ta'a. Maaliif beektaati yeroo sana kan jiru qawwee makaa akka Oromoottis ammayyaa'ee reefu akka diishiqaan taankii maaliin kun saasin ture. Walaloon kun ammayyaa usaati moo si galeeramti amma namni. Innu bubbulee madaa rakkina isaatti kaasaa jette. Innu tinni baga dhalatte happy birthday jettee ati maa waan baay'een gootu mucaa kee ekstiraa faagaasiidha. Birrii kuma hedduu itti baafta mucaa keetiin baga dhalatte jechuumaaf. Innu tuubulee immoo lafteeti birricha baafte immoo boolla itti si'aachisa.
garuu kan koo akkas miti dubbiin dhugaasa kan dhuka'uufiin irra ture guyyoota keessaa guyyaa yesuus dhalate sana jechuun barbaade. Akkas jechuun maa jechuudha gammachuu mul'ifachuu kooti. Noo faarfannaan kun dhaga'amuudhaafimoo? Noo noo. Namni naannoo dhaggeeffatuudhaafimoo? Otuu beektuumoo? Otuu hin beekin. Maaliif namni rakkina isaatti kakaasaanii? Innuu bubbulee madaa rakkina isaatti kaasaa akkamittan hubadde beektaa ammoo? Namni na gargaaru immoo hidhee kadhata deebiseedha. Galeera miti hir'ateera. Qaawwa qaba namni. Namni koo gara waaqayyoo akka ilaaluuf. Kun hundumtuu baga dhalatteefi miti. Baga dhalattee jettee ayyaana mucaa kee kabajuuf baasii baafta. Baaftee kaatee immoo bultee immoo aadda. Amma mee Yesuusiif kan baasii baase eenyudha? Kan baasii baase eenyudha? Ilaa gamme. Kuni aadaa Oromoo keessa jira. Amma yeroo baay'ee eenyummaa keenyaa fi amantii kanatu nu jalaa wal jeeqala. Ammayyuu wal dhiitaa jira. Baay'eensa. Oromoon aadaa isaa keessatti gaafa ilma argatu yeroo ilma dhalchu wanti inni ittiin gammachuu mul'ifatu keessaa tokko dhukaasuutiinidha. Isa iyyuu nama dhalatee du'u. Maal ta'are akka eenyummaa keenyaatti nuyi immoo yoo faarfanne rakkoo maalii qaba? Amma eenyummaa wajjin akka aadaa keenyaatti. Oromummaa wajjin aadaa wajjin akka inni wal si jalaa makuun barbaadu. Gara sanaattis akka inni dhufuun barbaadu. Amantiin eenyummaa koo aadaa koo afaan koo naan kabajne qilee yaadatu. Alaa amantichi si hin kabaju miti. Waliin hin makinati. Akka si galeeramte yeroo itti. Amma fakkeenyaaf amantii kiristiyaanaa sanyiin gosa kanaa lafa kanaarra jiru hundumtuu ni hordofa. Faranjii ni hordofa, gurraacha Afrikaa keessaa ni hordofa, Oromoon, Tigreen, Amaarri, Guraageen hundumtuu ni hordofa. Amantii kiristiyaanaati. Walitti qaba jechuudha. Fannoon kan kiristiyaanota hundumaati malee kan Oromoo qofaa miti. Kana? Fannoo. Fakkeenyaaf fannoon nuti lama qaadhuufne kiristoos kan eenyuuti. Kan saba hundumaati. Aadaan kee kanati keessatti dhalatte, kanati keessatti guddatte. Inni kun immoo nyaata. Baay'ee si ajaa'ibaa laga. Haasaa ta'uu danda'a. Amma gara haasaa. Natichi si haasaa. Waan cimaatti nu galchee. Akka inni jalaan dheeranneefan si eeguu barbaada. Si galeeramti. Guyyaa Yesuus kun dhalateefan qawwee dhukaa isaanii anaaf faarfannaa natti hin fakkaatu. Maal malee? Si galeeramti. Qawwee sodaatta. Maafan qawwee sodaatta. Sodaama malee wanti kana nama qeeksisu jira eegamee. Dhaloota qubeetiin nuun dhaggeeffadhu. Warra waan tokko malee qawwee dura dhaabatu. Si galee? Qawwee sodaamiti. Waan asitti maayamu. Dhaggeeffadhu bara keenyadha yeroo keenyadha yeroo nu keessa dabarsinidha. Mirga isaa eenyuuf iyyuu dhaloota hin kenninedha dhaloonni keenya. Si galeeramti dhaloonni qubeeti waan meeqa. Guyyaa Yesuus koo dhalateeffan qawwee dhukaasaan garuu ati faarfachuu kanatti. Garuu akkas miti kan koo kana dubbiin dhugaasaa guyyaa namni dhalatteef itoo hin ta'in kan dhuga'uufiin irra ture guyyaa Yesuus dhalateedha. Guyyaa kana jechuun jechuudha beektaa qawweetu waa lamaaf dhugaa. Tokko ajjeesuuf dhugaa lammaffaan gammachuuf dhugaa. Yoo tariitii wal falmootoo hin taane akka ergaa kana sirreeffattuuf an sitti himan. Faarfannaa kana ati faarfachuun alatti kiliippii kennan irra taa'uun alatti sababa irratti hin faarfatama jedhee yaadan. Egaa faarfannaan silas miidiyaa hin jira. Kan sabaa hin jira. Akka kana. Kan sabaa hin jira kan miidiyaa hin jira. Yeroo isin jedhu faarfannaan hundi waldaa keessatti faarfachuuf siimi jechuu kan baay'ee jira. Faarfannaan irra caalaan isaa waaqayyoof nama wal agarsiisu gatii ta'ee fi sirkaa fuudhan jechuun ikkootti waaqayyoon faarfatu isa kana tokko kan sirreeffattu kana barbaadu. Inni kan biraan immoo guyyaa Yesuus Kiristoos dhalate sana warri saba asagal maal geessanii? Inni aadaa saba Israa'el. Maal geessaniif? Inni kan saba Israa'el. Isaan akka gaafa mucaa argatan gammachuu isaanii ibsachuu qabanitti ibsatan. Ani immoo akka mucaa Oromoottan gaafa nama argannu yookiin gaafa cubbuu mitiin baay'ee sirrii kun gamme. Noo dhaggeeffadhu kaa. Cubbuu mitiin. Ilaa amma anaanii an gammachiisu uummataa Booranaati. Oromummaa koof aadaa koof eenyummaa koof ilaalcha hin qabu namni na beeku na beeka. Si galeeramte haasaa dogoggoraa kaasuu kun Oromummaa fi amantii waliin si hin marmasitti. Aadaaf saba si galeeramte aadaaf amantiis waliin hin maqu. Baay'ee kan sirrii bu'uura. Macaafni qulqulluuni macaafa qulqulluudha. Macaafni qulqulluu kuni gamme baay'eensa yoo dhugaasa dubban afaan saba Israa'el, duudhaa saba Israa'el, aadaa saba Israa'el, waan sabi Israa'el argaa guddate, biqilaa sabi Israa'el irraa nyaachaa ilaalaa guddateen barreeffame.
Nuni mo gafa macafa kana hikannu kallattidan isa kan sani kana ofratti hikun kamnu. Nuni mo yo acci wayini da ida macafni kulkullu wayini da yo jede nuni mo adena hoda da chu dande harbu da chu dande birbirse chu dande kolega kuni male dirqama akki sani barre fametti ofratti hikna yo te ilalcha kuti hawi koti no fei koti wafa kositimu wangarasi kutu gamme wangarasi kutu sitimu gara ful duratti qabsonko imma amanti yokin imma farfanna ilalki seyata ajen gara ful duratti ufannan kwari amma ballate hoddi sifame kwaroni fundo sabada batani farfatan kun uffatich senait kini hoddi sifame kabette adda koi koko sena branko maldu waf koppa e katto di sifame betagam akkanamni ila akka qaanni saani kullaan saani mul'ate sabitaa usun arge hin gufanneefida kanaafi yuu eddi kana duwaadhaaf ta'e uffata aadaa oromo kuhaari guutuudhaaf hodhisiifne akkaataa ma hodhame jiruun dhaabanne akka gooftaa keenya faarfan wanti nuti dura godhus hin jiru yakkas miti cubbus miti deemsis garuma sanaatti isa kana garee fuuti tarii bira geessa yookaan hin agarre yoo ta'e malee waldooti baay'ee keessa tarii uffata aadaa oromo uffatee namni faarfataa waariim eegaa waldaa afaan oromoo finfinnee dhaqii ilaali dargineen takkaa dhaggeeffatu waldaa afaan oromoo finfinnee dhaqii ilaali waldaa biiftuu boolee makaan yesuusii dhaqii ilaali waldoota guutuu wangeelaa danuu dhaqii ilaali sigalee ramti haaluma kanaan jechuu kooti gaa uffata jala jalaa kun sirrachaa dhufu waan tokko uffata aadaa oromoo anamma irratti nagdee garuu amma kanaafanii walumaa gala akka saba israa'el sanaaf barreeffametti nurratti niikiina macaafa ilaagaa akka sanatti niikamu wanta tokko akka sirreeffattu kanan barbaadu garuu tariiti wanan sirreeffadhatte kan sirreeffatu kanan barbaadu dogoggora dogoggorte yookaan immoo balleessaa balleessi tokko sirreessuudhaa fi wantoota gurguddaatti waarta sigalee ramdee fakkeenya harbuu muka harbuu biyya kana keessan jiru maalii fi warri macaafa qulqulluu hiikanii harbuun jedhuma afaanii warra ittiin barreeffameefi birbirsi jira afaan macaafa qulqulluu afaan oromoo keenya keessa birbirsi jira. Jira sigalee ramdee akka nuuf ta'utti akka nuuf barbaachisutti hiikameera macaafi qulqulluu tarii dubbisuu yoo dhiisne hubachuu yoo dhiisne irra caalaa qorachuu yoo dhiisne malee maaliif isa walumaa galatti walaloosa kanaaniin walaloosa kanarratti wanta dabalataa hin dogoggorrean sirriidhaan ilaagamme asumaan saba kanaaf dhaamsa guddaa dhaamee an darbuu ammayyuu taanaan gammeen macaafa qulqulluu kana akka saba israa'el sanaaf barreeffametti kallattiidhaan finnee ofirratti yoo hiikne afaan keenya awwaalu aadaa keenya gatuu eenyummaa keenya ukkaamsuu natti fakkaata. Kanaaf akka mucaa oromootti akkamittan hiikkachuu qabaa muki achi ittiin barreeffame. Asii immoo maal naa ta'uu qabaa? Uffannaan achi ittiin faarfatamu, asii itti immoo maaliin faarfatamuu qabaa? Kan jedhamu sana inni kun egaa keenyatti ofirratti yoo hiikne. Inni kun egaa wanti baay'een hojjetameera namoonni baay'een gadi itti baasanii yoo baay'een isaanii gadhamanii irratti ilaaluu dandeessa. Tarii san ammasiin jedhee sabaa sagal yeroo sana gooftaa yesuus kiristoosiin warqee fuudhanii, qumbii fuudhanii, urgooftuu kennaa biqilii fuudhanii naqanii simatanii. Yeroo sana asitti dhalate ta'ee immoo maaltu ta'a beektaa? Dhukaasa ta'a gammachuu irraa kan ga'e. Egaa inni achitti dhalate, ati immoo kan koo'ettee, achi as fiddee, inni kun. Egaa achitti dhalate waan kun hin qabne. Yesuus Kiristoos achitti dhalate. Seeshii jedhamti. Yuudaadhaa kee Samaariyaa gahee darbee biyya lafaa hamma ammaatti nu dhuunfate kanaaf dhufe wangeelli kun. Toora sanaan nu dhufe. Kanaaf fayyinee amannee sitti jiraannu. Walaloon kun sirriidhaa gara fuulduraatti isaatti magaalattiin itti fufaa jirti. Baay'ee kan nama ajaa'ibu dhugaa waaqayyooti qawweedha miti kun maalan dogoggore beektaa? Itoo eddi ta'e immoo maalidha meeshaan ammaa guddaa beektu? Namni saayiliidha. Ituu isa jedheera ta'e hin jedha. Dhugaa waaqayyooti ituun isa jedheera ta'e hin jedha. Waa sirreessuu kan biraadhaa ituu eddi ta'e immoo meeshaa ammayyaa isa guddaa sana hidheera ta'e sheebichaan gaafa. Utuun ofan kennaa. Siifan jiraadhaa fiigalee ramte jireenya koo bara koonsii kenna yoo jettee oolu. Rakkinaan qabu. Innis ulfaatu. Walaloo kee kan biraattan dhufu. Innis rakkinaan qabu. Walaloo kee kan biraattan dhufu. Innis rakkoon qabu. Baay'eema tureera faarfannaan kenni kun immoo booyyee waraanamee dugdattee bobaatu jette nama abdii kutatee oliif gadi kaatu. Muka rirmi jalaan hidda ciree fixe. Bulchiisa qiinqaniin marcuma saadite jalaa godhe. Kun faarfannaadha moo walaloo iddoo tokkotti dubbifamudha?
egaa faarfannaa gaafeen walaloo sofkeetti qabatamti. Beekamu. Maali sagaleessi kaa? Amma? Akka maasofteetti walaloodha. Gaafa sagalaa warra faarfannaadha. Akkas ta'a. Baay'ee kan nama gammee goon. Amma beekamtii afur iddoon sun. Booyyee waraanamee dugdattee bobaatu. Wanti Waaqayyoon galateeffadhu yoo jiraate waan naannoo keenya keessa jiru waan kan keenya ta'e kanaan qabeen gooftaa kana faarfadha yeroo baay'ee. Argitee ta'a jechuudha booyyee waraanamu. Booyyee gaafa booyyee irraan sii ka'a. Booyyeen gaafa waraanamu. Dura fiidda taanaan adamseera siin jedheera ka'a. Dura fiidda taanaan amala booyyeeti. Dura fiidda taanaan hamma manaatti si biraan hafu. Mana lixa taanaan si hojjilita. Fallisaa yookiin muka yaabbattaa yookiin jalaa gortee eebootti dabalta. Tokko. Abdii kutee waan ta'eef. Lammaffaa booyyee nama abdii kutee olii gadi kaatu. Inni sanumaa wajjin tokko booyichii fi namni abdii kutees badaa walirraa fagoo miti. Namni abdii kutate immoo namni abdii kutate badee si balleessu barbaada. Du'ee si ajjeessu barbaada. Innis obboleessa booyyeeti. Walirraa fagoo miti. Muka rirmi jalaan hidda jireef muka jallisaa dhume tokko. Yalala naannoof tataanaan sirriin ta'u. Guyyaanni sirriitti lafa dhabu beektu. Bulchiisa qiinqanii marcuma isaa lixe. Amma namoonni baay'een jecha kana namatti hiikkatu. Bulchiisa jechuun garuu caasaadha. Bulchiisa jechuun caasaa diriiree yookiin immoo itti akkaataa bulmaata waan tokkooti. Bulchiisa jechi jedhu kun malee eenyuun bakka bu'u. Nama bakka bu'u bulchiisi baay'isuu. Kanaaf faarfataadha siin jedheera. Bulchiisi kun immoo dhimmoota afuuraa keessa iddoo adda addaa jira. Kanaafuu. Kana garuu bulchiinsa kanaa siigalee ramtii barcuma kanaa. Sirratti akka hin jignee jalaa boori. Waayee nama abdii kutees booyyee waraaname kanas anaa fi waan barbaadde iyyuu fidii walaloo sirbaa tokko wajjin garaagarummaan qabu. Achi keessatti tulluu argite. Isa kanaa mannaa. Jalaa boori. Isa kanaa mannaa. Siigalee ramtii. Dhagaa kana gala. Wanti irratti waliin galuu dinne. Waaqayyoo oolchaadha. No. Isa immoo hin dubbifne. Situ hin dhaggeeffanne. Akka jennu dudduubuma isaati. Dudduubuma kanaati ammati dhumarraa kutatte. Amma rakkoon keenya gidduudhaa fi dhumarraa waa kutanne. Inni kun immoo fuula waraabessa. Walaloo kee keessaan fuudhe. Ikko waraabessa kan waa cuffatee badu. Amma dhaloonni amma keeyaa kutata. Dudduuba isaa yesoos jira. Amma tuulatti ilaalteetate yeroo isin jedhu. Abidda kaayyoo bookaan hin dhaamsu. Qaroosaa dha'ee dullumni hin jaamsu. Balbalaan ba'ee boroon yoo gale dhoossaa addaan qabnu yesuusiin malee. Sirbituun sirba keessatti yesuus jettu immoo hin jirtu. Meenaa fi dika. Elaa. Sila sitti miira. Barreeffami kee, waan kee namootaan tuulaalame akkas hin ta'u. Siigaleera miti. Akkam? Anna YouTube sanarra namni dhaggeeffate akkasis jedhameera sirba muumaa. Amma mee dhugaasitti muudhaa fi komantii achirratti si barreeffamu dubbistaa? An guyyaa tokko komantii dubbisee meeku dubbisuu si barbaadu. Maaliif hin dubbistu? Waan tokko dubbisuu barbaadu. Akkamitti yaada namaan dubbistu? Maal akkamittiin gabaabaa ta'ee namaan dandaatiin hin jettamu? Beekeen yaada namni dhaggeeffatee akkana jedhee sirba gaariidha namni jedhee akka komantii godhe agartee. Baay'ee kan nama dhibu gooftaa yesuus biyya lafarraa deemaa yeroo ture nama ilaalcha qajeetti tokko duwwaan arganne. Innis garuu maal jedhee gaafate bartoota isaati. Namoonni. Waa'ee koo maal jedhu hin jenneen. Egaa. Namoota lama jira waa'ee keef kun beekamaa masilayyu. Gadaa waa gadhiiftee jala deemtee ilaallatee mataaf dhukkubsuu hin barbaachisu. Of sirreessuun hin barbaachisu akka nama fuuraa tokkotti qajeelchaa deemuu hin barbaachisu. Wanti qajeelu jiraannaan. Wanti qajeeluu qabu yoo jiraan. Akkamittiin jiru. Maaltu jirate yaadda amma. Ani qulqulluudha nagaadha ani shadiidhuma jettee yaaddaati. Inni immoo waan biraa akka faarfannaa ammaatti gamme. Iyyuu waluma amma faarfannaa kana duwwaa miti. Galee ramti. Isa karaa kan biraa amma. Walumaa gala isaa. Walumaa gala immoo. Roomee 23. Hundumtuu akka ni jirudha. Ulfinni Waaqayyoo isaanirraa fuudhameera. Itti hir'ateera. Yoo gama sanaan dhannee konseptii kana keessatti yoo haasofne wanti hin sirreessu. Akka walii galaatti yoo haasofne garuu yakkamoodha. Kanaafan ilaamma walaloosa kanas. Amma dhaqiitiin kiliippii kana. Kiliippii keessa silas amma kaasii dhiyeessi. Dhaqi komantii namootaa dubbisi. Namoonni maal jedhu tarii faarfannaa keessatti taanuuf si gargaaruu danda'aati. Egalee ilaalchota amma ittiin barreessitu kana kanaaf asii kaasee nama kan maasuu danda'a. Kiliippii waggaa shan warra. Haa ta'u egalee ergaa namni sii kaasee sana dhaqee fudhatu dubbisi.
Fakkeenya amma haasaan amma haasaan nu kanarratti namoonni ganni dogoggortee haasaan kee kun ilaalchi kee kun dogoggora jedhanii koomantii irratti yoo isaan naa barreessan soorii jedheen deebisee si waama. Si galeera mucaan kun sirrii ture haasaan isaa kun akkas ture yoo isaan naan jedhanii deebiseen si waame haasaan keenya akkas ture siin jedha. Nama naa deebitee immoo nuuf ta'u yoo namoonni deebisee waame. Maaliif utuu namoonni kana hin jedhan ta'ee deebi'een dhufa malee. Galatoomii. Kanaafanii ilaalchi namootaa yaalii namootaa namooti anan waan baay'eedhaan na caalu namoonni. Akkas. Beekumsaan barumsaan shaakala jireenyaatiin yeroo fudhatanii waaqayyo dura turuudhaan bishina hafuuraatiin. Wal caala. Bishaan na caalu. Namoota na caalan kanammoo yoo isaan na sirreessan nan sirradha. Komantii namaan dubbisu jechuun yaada namootaan fudhadhu jechuun ofittummaa natti fakkaata. Wantooti kunis yaada kanarraa ka'anii walirra nama sii dubbise kun. Siluma jiru jirri kun lamaan garuu. Faarfannaa kee. Sararri diimaa jedhu tokko mata durii masaraan jalqaba sararri diimaa jechuun maaf barbaachisee mata duree faarfannaati moo mata duree sirbaati sararri diimaan. Maaf barbaachisee tun ta'e maal jechuudha yoo inni gaariidha sararri diimaa qaayi masmaree jedhu miidiyaan kun mootummaan biyya bulchu waan kana qaba ture ammallee jira laata hordofnee yoo ta'u. Iti dhiira ture rammayyoonsa. Akkasii sararri diimaa. Bakka iddootti of eeggannoon nama barbaachisu lafa baay'ee itti akeekkachuu of eeggachuu baay'ee siireesli lafa ati itti bitaan mirgatti duraaf duubatti ilaallattee jiraachuun sirra jiraatu jechuudha. Sirra diimaa jechuun kanaa ala qaayi masmarii sun si garuu ammatti sirreeffachuu ilaallachuu. Faarfannaa addisuuti laata? Ariifattee na deemin kiyyootti dirmita. Maayi gambita an jiru. Koye ka. Nayyaala ka. Nayyaala. Wanti baay'ee si nyaachuuf riphee si eeggata. Si galee. Akkasuma. Amma kun mata dureen isaa maal? Sarara diimaa miti. Ta'us dhiisuu danda'a. Si galee rabne. Ariifattee na deemin. An naddisuudha. Koye kana dhaggeeffata. Akka kanatti kennameef. Ficcisiis. Akka kennatti kennameef. Akeekkachiisa laa. Si galee rabne. Wanti baay'een si nyaachuuf si eeggataan. Of eeggadduu dhagaan sirrii dhuga diimaadhaan hin walaloo. Qaayi masmariidha. Walaloo addisuuti. Keemmoo walaloo keensi dubbisa dhaggeeffadhu. Kan dursee eeboo keenya. Afeeta beeta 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 beeta. Wayyoo wayyoo wayyoo. Maalo hammati na gaafatti obsanaan laatu. Inni maal beektaa gammee. Koyikaa. Koy noo. Noo. Koy koy siin dhufa. Ilaa. Gabaabaa dhumatti. Mallee ko dhiifama. Lakki. Namoota hin beekne jira walaloo kana. Isaanii kan dubbisa. Fale. Siigalee isaanii kan dubbisa. Nan sargama baay'ee. Kan addisuu amma beeku. Kanaafani kan kee kanas akkas. Maal jechuudha addisuun nama guddaa gameessadha. Kanaafani. Anoo mucaa dheen gaddaa teessee. Kan kee kanas akkasaan dhaga'aniifani isa bira si qabu wal bira qabu kootiif addisuu dhiifaman gaafadha. Attamu. Wal bira qabu kootiif dhiifaman gaafadha. Sarara diimaa. Maal jechuudha akka jechuudha. Na dhaggeeffadhu kaal tokko walaloo isaan dubbisa. Haa. Kan dursee eeboo keenyaa billaas keenyuma qalee. Dhumarra silaan tolu gogaa tokko ittiin. Adaraa qubeen caccabsiin. Adaraa qubeen caccabsiin. Tole. Seera eegiiti bareechi dubbisi. Mee jedhishi meeti? Hin dhaggeeffanne jechuudha. Kana rakkoon. Jedhishi ati immoo jedhi. Kan dursa eeboo keenya billaas keenyumaan qalle dhumarra silaan tollu gogaa tokko ittiin galle ammaaf dhadhaatti laanne dhamammuu nyaanne malee dhiyootti haannan dhugnaa goromsi gaafatale. Amamee kun kutaa macaafas akkamirraa fudhatame daraa waaqa jiraata. Ilaame macaafa gaafeettu gaala xinnooshee barsiistuu tokko jirti. Dabre teessi waldaa keessa. Namichi gaafa sana lallabu kutaa dubartittii dargaggeessa tokkittii qabdu innuu jalaa du'e tokko yaadatta macaafa gaha. Deebi'ee Yesuus mucaashee du'e sana kaaseef du'a. Kutaa sana irratti mata duree baasee lallaba. Maayilee lallaba. Waaqayyo abdii kee du'e sii kaasa jedheetu mata duree irratti fudhatee boqonnaa isaa himee lakkoofsa isaa himee dhaabateetu. Achiin fudhadhee akkanaa. Wayiidha dhaabateetu noonoo dhaabatee barsiisa. Barsiistuu suni akkaadaamii kaalii biyya lafaa baratteetti sammuu qabdi. Boqonnaa isaa itti lakkoofsa isaa itti nama barbaaddi. Maal barbaaddi isheen? Waaqayyo abdii kee du'e sii kaasa isa jedhu sana barbaaddi. Inni immoo kallattiidhaan achirra hin jiru. Inni achi keessaa cuunfee fudhatee jira.
harqayyuu dhaloonni akkasii hin jiraatu. Indirect namoonni waa hubatan jiru, direct namoonni waa hubatan jiru. Indirect namoonni waa hubachiisan jiru, direct namoonni waa hubachiisan jiru. Kunimmoo bilchinaa irraa qaba. Fakkeenyaaf kutaa ammaa sirbamoo faarfannaadhaan jedha kana ittisumattu gaafii taa'eera. Baay'een gammadaan kana faarfachuu qabdu maal jettaa? Gaaf maal jechuu barbaaddeetu naan jettee natti tole. Adamoo adamsitee beektaa? Adamoo adamsitee beektaa. Oromoo mitiyeeti? Magaalaatti guddatte kan. Magaalaatti dhalatti magaalaatti guddatte. Hin danda'amu. Oromoo hundumaatti adamsaa? Hin danda'amu. Okay. Tarii jedheen. Adamoo nama dhorkaadha. Waan hin adamsineef kanatti kan hin beekneef. Otuu dubbatu Adamoo nama dhorkaadha. Ilaa ganna. Waan irraa isaan jiru. Seera qaba Adamoon adamseera. Oromoon gaafa adamsu. Adamoo gaafa adamsu. Namicha bineensa iddoo isheen ciiftu kaasee jalqabe hamma gaafa eeboo isa dhumaa isheen ittiin duutuun waraanamtutti lafa fudhatan qabu gaafa qalan. Ishii adamsitee beektu yoo ta'e immoo seenaasaa keessatti namichi dura waraane maal fudhata? Beektu kana gaanaaf si gidduu rakkoon jiru. Ilaali gaana hubatu. Namichi jalqaba waraane mirga fudhata. Kan lammaffaa waraane lafa fudhatu qabu. Sadaffaa kan waraan, afuraffaa kan waraan haaluma sanaan. Akka yeroo amma keessa jirru kanaatti gaafa ilaallu garuu nama jalqaba mirga fudhatee galuu irra turetu gogaa fuudhee galaa jiraadha. Nama jalqaba waraan mirgi kansaa ta'uun irra ture. Mirgi kansaa ta'uu qabu turetu. Mirgi jalaa fuudhamee mirga isaa dhagaa dhumarratti. Kanaafani sirbamoo faarfannaa jedhama. Ammatti waan afuuraatu hin taane waan biyya lafaa ibsaa jirti. Ammaaf dhadhaatti laanne. Raamee maali? Dhalli namaa jedha. Sagalee Waaqayyoo ilmoon namaa dubbii afaan Waaqayyoo keessaa ba'ee waliin malee buddeen duwwaan hin jiraatu. Biyya lafaa kana ituu irra jiraattan isa amma kanammoo hin jedhamu. Hin godhamus biyya lafaa. Wal keessa akkasitti wal keessa kaa'e. Biyya lafaa qofa keessa hin jiraattu. Afuura qofaan hin jiraattu, buddeen qofaan immoo hin jiraattu. Jara kana afreejii isaanii baaftee akkaataa gidduu jiraachuun sirra jirutti jiraatta. Malee biyya lafaarra teenye barriifnee gallaa, nuyi ijoollee asii miti, nuyi hankeenya as miti, hankeenya maaloo miti. Akkaataa nuyi itti hubannee dhimma kana haasofnu baay'ee hubannoo nu gaafata yeroo baay'ee. Kanaaf ammaaf dhadhaatti laannee dhamammoo nyaanne malee dhiyootti haannan dhugna goromsi gaafa dhate. Dhiyootti haannan dhugna goromsi gaafa dhate. Amma mee kun? Isa booddee maal siin hin faradayedha. Ilaagaama gidduuti kunneen ilaalla. Duraaf duuba ilaalla. Kana duwwaa jedhameetu dhiifame miti gaafa. Hin farada. Yesuus kana hin faradayedha. Fakkeenya boqonnaa 12:2. Warra hamaa godhanitti garuu Waaqayyo hin faradayedha. Ilaa isa sana bira dhaquu dhiisee miti. Akkatti sila jette gidduudhaaf fuudhuun koos walaloowwan warra kana kaasuun koos. Sii galuu dhiisuu danda'a galme. Ilaa akkuma naan galle namoota kan biraaf isin gala. Amma isiniif agalu saba. Yaa saba Waaqayyo iddoo adda addaa irratti isa dhaggeeffata. Faarfannaa kee garuu aartiin hojiin aartii garuu hin ibsamu. Ibsuudhaan yookaan kana jechuun barbaade kana akkas ta'an yaadeedhaan hin dubbatamu. Akkas. Inuma ijoollee hojjettaa namni akkas yaas hiikata. Kanaafani. Kana garuu an gara sirbaattan geeffadhe. Yesuusiin biraa kuttee. Miti kaa dhaggeeffadhu kaa. Siigalee jedhamti. Dhiyootti hannan dhunnaa goromsi gaafa dhaleeme. Amma namni Waaqayyoon hin beekne tokko goromsiisaa gaafa dhalee aannan hin dhugu. Kana gaandeen sila sitti. Indirect and direct. Namoonni direktii hubatan jiru. Namoonni immoo indirektii hubatan jiru. Namoonni goromsuma ishee dallaa isaanii keessatti hiikkatan jiru. Namoonni immoo karaa biraatti hiikkatan immoo jiru. Kanaaf asiin jedhee bilaamame waa'ee adamoo dhaquu, waa'ee qaluu, siigalee, waa'ee gogaa. Ilaagaas. Wantoota kana amma fiddee faarfannaadha. Itti faarfannaa gidduu gashitee faarfachuun itti faarfachuun. Maaliif hin galu beektaa kun namaaf? Namoota baay'isee namaaf gaafa jennu nama hunda miti namoonni kun hin galleef. Haa ta'u ilaali koomentii. Namoota hundaaf miti. Namoota murtaa'aniif argamne. Namoonni kun hin galleef immoo namoota akkamiidha? Namoota faranjii ta'anii amanan yookiin namoota amaara ta'anii amanan yookiin immoo namoota guraagee wayii ta'anii amanan. Oromoo ta'ee akka oromummaa isaatti nama hongeelan furan. Oromoo ta'ee
akka orummaa isaatti wangeela nama hin fudhanneef gaaffii dabaru iftaanu ganaa waan kanaa ol gaaffii ta'u jedhaa waaqayyo naa kenna dhiyaata. Egaa angaaffii koo sii kaaseera kabajataa wantoota keenyaa deebii argattaniitu jedhee kan abdadhaa. Walaloon kee faarfannaa natti faarfattu bara jireessi isaanii baay'een isaanii sanaa wajjiniin jiramtiiree garaa hafuuraatti fakkeenya macaafa qulqulluu keessa jiru. Yaadota Yesuus Kiristoos kaasee Yesuus Kiristoos kan si dhibu fakkeenyota hedduu kaasee ittiin barsiisaa ture. Fakkeenyota fayyadama baay'ee. Fakkeenyota fayyadama. Fakkeenyonni sun faarfannaa ta'uu danda'u. Galee waa'een araara waaqayyoo fayyadamu. Waa'een galataa, waa'een qulqullummaa, waa'een araara, waa'een deebi'ee dhufu, waa'een maranaa ta'e danee faarfatamee. Galee eenyummaan uumame fakkeenyaaf. Yesuus Kiristoos. Waan argamu yookiin waan isaan gidduu jiru fakkeenya fudhatee barsiisaa ture. Gaaffii tokko si gaafa. Nus waan of harkaa qabu waan ilaalaa guddanne tokkoon. Gaaffii tokko si gaafa. Yoo faarfanne rakkoo maal qaba? Hankeenyaan isa faarfannaadha ammaan. Tole xinnoo isheen cimsa gaaffii cimaa tokkoon si gaafa. Oromummaa kee moo kiristiyaanummaa kee dursa? Ani maal akkamittiin eegamne akkamittiin kana na gaafatta? Ani baay'isoo dhaladhee ka'een jiree. Kanan kiristaanota. Dhaladhee ka'een arge, dhaladhee ka'een bare, dhaladhee ka'een filadhe. Malee kanan ittiin dhaladhee oromummaa gooti. Sila sitti meeraam. Ammayyuu taanaan. Kanaaf oromummaa kee dursa. Dura waan hin dhaladheef. Dursa duuba jedhama mitigaa. Akka oromummaa gootiitti fudhee macaafa. Amma filadhu yoo jedhamtee kiristaanummaa kee fi oromummaa kee keessaa filadhu yoo jedhamte raayinaa amma yeroo kana maal filatta? Lamaansa hin danda'amu. Maa akkamitti? Ila amma gaaffii si gaafadha ifaaf ifadha. Fiigalee jedhamti ifaaf ifadha. Kiristiyaanummaa jechuun macaafa qulqulluu Yesuus Kiristoositti amantee foonsaa dhiigasaa fudhattee lubbuun koo ittiin fayyiteetti jettee torbeedhaa torbeetti deddeebitee guyyaa hundumaa mootummaa waaqayyoo keessan jiraatattee waldaa saba soofii keessa tajaajiltudha. Kiristiyaanummaa jechuun. Oromummaa jechuun immoo hidda dhiigaati. Fiigalee jedhamti biyya lafaa kanarra yeroo jiraattu eenyummaa ati qabdudha. Afaan ati qabdu, aadaa ati qabdu, eenyummaa ati qabdu kan ittiin guddattedha. Isaan kana lamaan keessaa filadhu yoo jedhamte maal filatta? Oromummaan koo bakkinitti oromummaa. Ibsi miti akkuma. Koyga asuma inni filannoos ta'uu danda'a. Oromummaan koo biyya lafaa kana. Amantiin koo yookiin immoo Yesuus Kiristoos an fudhe kun maal lubbuu kooti? Kanaaf iyyuu lamaan isaanii filadhu argaa. Kanan lamaan isaanii walitti fudha. Ofittan madafuudhaan wal unachiifadheen fudhe kaa. Oromummaa koo fi amantii koo kana gargariin fudhanne unachiifadheen fudhe. Jireenya kee keessatti garuu sakamtu iddoo qaba. Lamaan isaanii iddoo qabu. Lamaan isaanii jireenya koo keessatti iddoo qabu. Oromummaa koo gatee amantii qofa leenni sun danda'u. Amantii koo gatee immoo. Amma gatii miti. Sii galee jedhamtee gatii miti. Sitti miira waa'ee eenyummaa kooti. Rakkoon qabu. Sii galee. Rakkoon jirtu. Baay'een ittiin boona Oromoo ta'u. Sii galee. Baay'een ittiin boona. Baay'een amana. Eenyu Oromummaa kootiin akkanatti dhufuun barbaadu. Gaafa namni maqaa koo dalga haasa'u iyyuu akkas miti maqaan koo akkas jedhanitti. Sii galee jedhamtee namoonni biyya kana keessa maqaa koo dalga. Noo. Maqaan koo akkas hin jedhu. Kan biraa dhiisee. Fiigalee isa kanatti ni fa'a. Kana maaliifan sii geessanii yeroo walaloowwan akkasii barreessitu jechoota akka kanaa barreessitu tarii eenyummaan kee irra sitti caalaa laate dheeta yaade. Tokko hin jaalu. Warra kamiif akkas fakkaata beektaa kun warra amantii isaaniif eenyummaa isaanii gargar baasanii ilaalan yookiin gargar fudhatan isaan kanaaf akkas fakkaachuu danda'a. Kanarraan kan hafe nama oromummaa isaatiif amantii kana akka ta'utti wal obaafatee fudhateef waa'een koo gaaffiin ta'u. Afaan kan biraatiin hin faarfattaa? Afaan kan biraadhaan faarfachuuf fedhii guddaan qaba garuu kan isaaniin faarfadhatu hin ta'in anuma koo nama afaan sanaan baasu barbaada. Waaqayyo afaan sana karaa makoo faarfannaa akka fidu. Afaan nama kan biraa afaan biraatiin faarfannaa ofii kee fudhachuu malee. Kan biraatiin faarfannaawwan bakkee irra jiran. Nan jibba miti hin ta'in moor. Faarfannaan faarfachaa dhufe kana hundumaa gara afaan Amaariffaatti hiikuudhaaf takka kanaan kaka'an mayyu.
Ammayyu. Farfannaan farfachaa dhufe kana afaan Amaariffatti hiikee hammam farfadhee dhageessisee anis itti eebbifamutti. Dhagaan kasaan isa eebbifamanii. Waldaa biraatti, waldaa afaan Amaaraatti tajaajiltee farfattee beektaa? Kan beeku. Yoo si affeeraan hin dhataa? Nannaqa garuu? Nannaqa. Nannaqa. Dhugaadha nannaqa. Lubbuu achi jiraniif namoota achi jiraniif afaan isaaniitiin farfattaa? Eeyyee, dirqama qaba. Dirqamadha. Inni amma siin jedhe ejjennoo kooti. Wantoota manaa kaaftu garuu yoo isa hidhumtiire yaa maa jechuudha. Akkamitti afaan. Kanaaf iyyuu faarfannaan amma fakkeenyaaf as bukkeetti kaasne kun walaloowwan ati barreeste aadaa keessatti guddatte afaan keessatti. Afaanan keessatti guddatte aadaan keessatti guddatte biqilaa muka koo ilaalaan guddatte qabeen ati guddaadha illee wayyesuus hin faarfadha. Hankootiinan isa faarfadha. Kanaaf iyyuu namoonni ammumatti wantoonni akkasii kun faarfannoota koo keessa gaaffii isaaniitti ta'ummoo namoota akkamiitii namoota eenyummaa isaaniif amantii isaanii gargar baasanii fudhatan. Gargar baasanii jechuun dandeessu sadarkaan beekumsa ammaa akkuma sila jettee dhaloota gaafatu dhaloota maaliif jedhu ammas fakkeenyaa fi anaaf beekna. Dhugaa waaqayyoo tola garree beekna. Dhimma biraa qabna. Haasaa taasifte sanarraan keenya. Akkuma kana dhaloonni gaafatu jiru. Maaliif eessatti akkamitti namni jedhu? Yerochi yeroo beekumsaati. Yeroo sammuuti, yeroo yaadaati, yeroo ilaalchaati. Fiigalee irratti yeroo itti namni yaadaan wal dorgomu, beekumsaan wal dorgomu kanaaf asii gaafate. Yeroo kanaa wajjin ammatii maaliif adamu dhatteen beektu jette. Kanaaf sii gala ture sida. Fiigalee kariiti namoota adamoo adamsanii jiraatan, adamoo adamsanii guddatan. Namoota waa'ee adamoo beekan ni dura waraanii mirga fudhataa bitaa fudhataa akkas fudhataa warreedha. Akka waan oromoo kana keessa jiru namoota hin beeknedhaaf ammayyuu. Kanaaf iyyuu waan oromoo kana keessa jiruun macaafa fudhee amantii kana fudhee wanti hin faarfadhu kun namni hin galleef yoo jiraate nama amaara ta'ee wangeela kana fudhate yookiin immoo nama faranjii ta'ee wangeela kana yookiin amantii kana fudhatee yoo mungalu. Hankeenyaa na faarfannuudha. Baay'ee gaarii gargaratti mul'attan fi kabajamtoota daawwattoota keenyaa faarfataa malee hojii waan baay'ee asumne sa'aatii dheeraa isaa asumne yeroo kanarra har'a xinnoo falmii qaba ture haasaan keenya jaallattanii ta'e tan abdadda akkuma kanamu yaada yoo qabaatan barreessa nu bilbilaa lakkoofsa bilbilaa asirra jiruuni. Yaadni kun immoo akka namoota bira ga'uuf sabiskiraayibii godhaa, sheerii godhaa gara jireenya dhuunfaa keettan. Kanneen waa'ee maatii keetii nuti haadha manaa qabdaa, hiriyaa qabdaa, qobaama jiraataa. Waggaa 13 duraa ta'u, waggaa 13 dura nama wajjin wal jaallanne qabna turre. Dhagaa yeroo umurii ijoollummaatiin jiree waggaa 13 dura jechuun 83 dhaladheen. Mallaseen kun wajjirraa ka'e mallasee jechuun bara wal harkaa fuudhinsaa sana jechuudha. Bara sana mallasee. Yeroo sana mucaa xiqqaadhaanii bilchinaa fuuraan qabu. Yaa'u ishee wajjiniin jira miti hireesuma walitti galan tokko jira annarra iyyuu jira waan isaa yeroo sana hin beekan akka kana goone mucaan gidduu keenyatti uumame isa booda garuu isa qeesiin nuun eebbifneef ta'e isa waldaan nuun eebbisne nuun eebbisne isa wakkattii wal arganneef ta'e hin beeku waliin galle hin milkoomne jechuudha walumaa gala mucaan. Maatii ishee bira jira jechuudha. Nan kufe yeroo sana hafuuratti jechuudha nan kufe. Sabooddee adaba fudhatteen umurii ji'a 4 waan akkasii adabameen tajaajilatti deebi'e jechuudha. Yeroo sana erga sanaa booddee gara gaa'ilaatti hin dhufne. Isa kana akka ajaa'ibaatti akka mata duree haaraatti bal'inaan yeroo biraa waa walitti deebi'u natti fakkaata. Waa'ee amma hin darbe kan. Malee sana booddee gara gaa'ilaatti gara jireenya akkasiitti. Ammaaf inni kun utuu na darbame gaariidha. Wanti beekamaan hin jiru. Baay'ee galatoomi. Amma qobaa kee jiraattaa jechuudha. Akkas ta'uusaati. Albama hojjetteettaa kana? Albama hojjenne gamme. Hojjenne albama. Albama mitiiti tiraakii yoo akkamitti akka hojjenne nuuf waaqayyo wal beeka. Obboroo miidiyaa waaqayyo isaa eebbisu. Amma kana iyyuu baay'ee ulfaadha. Habarraa lafanni jirutti gooftaan bara isaa eebbisu nan jaalladha. Egaa carraadhuma kanaan namoonni faarfataa malee jaallattan kallattii garaagaraatiin bira dhaabbachuu barbaadan akkuma obboroo miidiyaa
garu kaayyo qabde ni tayyaa dal mo jechuuf gara fuuraatti albe mo hojjechuuf kaayyo guddaan qaba kaayyo guddaan qaba yeroo nu fudhata hidhee yaada mul'anni isaa jira guddaan mul'anni jiraachuudha barbaannaan akka sanaatti qopheessee jira akka ajaa'ibaatti. Akkasila jette osoo hin taane barreessitiis immoo albama koo keessaa kanatu gala kanatu galettee filattus hin dandeessa jedhamee danda'u barreessite. Faarfannoota darban keessaa? Faarfannoota darban keessaa faarfannoota ganaa dhufanis darbanis ta'uu danda'u barreessitee yoo keesse garuu tarii kara sanaatti dhufuu dandeessa jedhamee jireenya kee keessatti mee tajaajila kee umurii kee kanatti gaabbii qabdaa? Waan itti gaabbitu utuun kan hin goone ta'ee waan jedhu. Tajaajila keessatti adeemsa jireenyuma kee keessatti gaabbii qabda. Dhimma hafuuraa hojii walqabate? Maaliin waa ta'u? Yaa tokko siluma waan xumne tokko jirti. Barumsaa hojii walqabate yeroo sana akka kanatti dhagaamne ture ammaa yeroo sana tuni yeroo ittiin kennintu barnootatti deebi'eera ta'ee achi buteen ture karoora guddaa qaba. Baay'een karoora guddaa qaba. Ispeeshaalii dhimma barumsaa kana hojii walqabate mul'ati koo fagoodha. Mul'ati koo hamma kamiitti deema beektaa gamee? Indaaqoo tulluu dhiittu wayii na jedhaan godhin haasaa koo malee mul'anni koo hamma kamiitti deema? Even ishee silaasee sana poolitikaal saayinsii barnoota sana baay'een dheebodha baay'isu baay'een jaalladha baay'een barbaada. Isa baradhee yoo Waaqayyoo nu gargaare gooftaa yoo jedhe. Faarfachaa biyya bulchuun akka danda'amu dhaloota kanatti agarsiisee tuun darbee natti tola. Poolitikaal saayinsii barachuu barbaadda gaabbii barnootaa qabdaa egaa kan biraas wantoota biraa kaasteetta. Inni kan biraan jireenya kee keessatti waan itti dhiifama gaafattu qabdaa dogoggora dogoggortee balleessaa balleessitee tarii kun dogoggora kooti har'a yeroo yaadu akkuma gaabbee ammaa itti maaliif. Qofaatti seelektii godhee wanti filadhu hin jiru yoo ta'e sagalee waaqayyoo silatti dubbanne sanarratti yoon hundaa'e ani yobbuun qabu kan jedhu yoo jiraate sobayidha. Raawwatee dhugaanis jireenya isaa keessa hin jirudha. Hundaa'uun ergaa Yohaannis keessatti immoo miicubbuu hin hojjenne yoo jenne isa sobaa goodaayidha. Akkuma waliigalaatti inni gaawaan keessa darbee dhufe keessatti. Yakkamaadha. Karaa adda addaa qajeelchina illee wanti nuyi balleessu, jal'isu, gaarii goona jennee lafti nuyi garee goona waan baay'ee jiraachuu danda'a. Kanarraan kan qophaatti wanti pii godhee fuudhu jiru. Kanaaf kallattii garaagaraatiin namoota yakkitessi akkanis dhiifama jechuu danda'a. Akka kana. Kanaaf iyyuu kallattii adda addaadhaan gaarii natti fakkaatee namoonni dhuunfaadhaan si yakkee jiraate dhiifama jettaka maal goota. Egaa anamma gaaffii koo xumureera. Tariiti yeroo biraa akkuma ammayyatti sababa garaagaraatiin deebiin wal arguu dandeenya. Kanaaf darda waaqayyoon nu gargaara. Ati garuu yaadi utuu ka'ee jettu yookaan immoo waa'ee kana haasawuun barbaada. Dhimma kanarraa dabalee dubbachuun barbaada waan jettu jiraatetti dabaliiti. Achumaan immoo buddusee sabiskiraayinii godhaa jirti. Waawu! Wanti sirraa eegee dhabe tokko jira. Amma miidiyaa kanarra yeroo ammaa kana wanta ilaaltu baay'eesa maqaballeessi baay'ata miidiyoota kanarratti. Maqaballeessi baay'ata asirraallee namoota tokko tokko waan ta'e af gaaffii gootee fi turte isaanillee waan baay'ee dubbataa turan kan hordofu. Rakkoo dhaloota keenyaa bara kanaa yookiin daana'oo rimma hafuuraa dhaloota ammaa kana waan ta'e sadiitu jira. Rimma hafuura dhaloota ammaa nyaatu. Sadiitu jira. Tokko inaaffaa dhaloota ammaa kanatti wanti rimma ta'e yookiin daanoo ta'e. Inni lammaffaan nama ilaalanii deemu. Inni sadaffaan immoo macaafa qulqulluu kana gara fedhii ofiitti hiikkachuu. Na gaafattee dhiyaatee ture akka carraa ta'e. Ishee kana dubbatiin. Dhaloonni qilleensa kanarraa maqaa wal balleessaa, wal xureessaa, as wal gadi wal ilaalaa oolu baay'eessaa inaaffaa. Walinaafa dhaloonni kun akka ati darbitu hin barbaadu. Akka ati fagaattu hin barbaadu. Akka ati caaltu hin barbaadu. Caalamuu wanti jedhamu dhaloota kanaaf diina. Noormaalii yoo taatee si jaallata. Xinnoo ishee bira ol dabarta yoo ta'e ati waaqayyoon dhiiftee akkasaatti. Xinnoo bira ol dabarte taanaan waaqayyoon dhiifteeti.
yoo normaalii taate garuu sitti mu'u hin jiraatu. Xinnoo bira ol baanan karaa ittiin jedhamu, karaa ittiin maqaa si balleessu, karaa ittiin iddoodhaa si fuudhu barbaada. Kun maalirraa kan ka'edha? Inaaffaarraan kan ka'edha. Bilis dhaloonni amma wajjin hin jirru kun addunyaa kana jaarraa kana keessa jirru kun wantoota akkas akkasii kanarraa ituu ofitti sanii yoo namni darbe gargaarii harka reebiif haa darbu. Yoos waaqayyo siifis karaa bana. Yoos waaqayyo siifis borbara fida. Kanaaf inaaffaan akka malee miidiyaa kanarratti babal'ateera. Wanti ittiin dhaloonni maqaa wal balleessu baay'eensaa bu'urrisa inaaffaadha akka ta'e hubaddaa. Kanaaf dhaloonni ammaa kun inaaffaa kanarraa bilisa of baasu. Inni lammaffaan nama ilaalanii deemuu ishees hin jirre. Dhaloonni qubaasaatti waaqayyoon beeku qaba. Dhaloonni kun qubaasaatti waaqayyoon beekuutu irra jiraata. Malee faarfataa keessaan, qeesii keessaan yookiin raajii wayii tokko keessaan waaqayyoon amana, waaqayyoon sodaata yoo ta'e gaafa qeesicha irratti, gaafa faarfaticha irratti waan ta'e tokko argu waaqayyoon dhiisa jechuudha. Kanaafiyyuu dhaloonni kun qofaasaatti karaa nama kamiyyuu tun ta'e waaqayyoon beekee kallattiidhaan qofaatti waaqayyoo wajjin wal argee abbaan barbaade haa kufu, abbaan barbaade haa dhaabatu, abbaan barbaade haa xuraawu, abbaan barbaade haa qullaawu. Inni garuu sababii namni tokko kufeef wajjin kufuu dhiisu, sababii namni tokko karaa gadhiiseef wajjin daandii gadhiisu dhiisu kallattiidhaan qofaasaatti waaqayyoon beekee ituu jiraate dhaloonni kun kan jiru. Dhaamsa qabu. Inni kan biraan macaafa qulqulluu kana gara barbaadanitti hiikkachuu gara fedhii isaaniitti. Gara feetetti jechuudha. Garumaa lapheen kee jaallatetti, garumaa utuu sii ta'ee feetu, utuu sii ta'ee jaallattutti wangeela hiikkachuu dhiisu ta'e gaarii ta'e. Mucaatuu baadiyyaa dhaquuf makiinaa isa guddaa yaabbate jedhama. Makiinaa isa guddaa isa yaabbate. Akkuma isa yaabee ijoollee durbaa lama gidduu dhaqee taa'e. Isheen tokko bifa qabdi. Isheen tokko garuu badaa miti bareedu amma kanatti. Makiinaan baadiyyaa yeroo deemu piistaa yeroo deemu itti caccabaadha. Takka akkas ta'aa deemame gurbaa deeda gaadha. Gaafa makiinaan deeme gaafa gara ishee xinnoo bifa hin qabneetti akkas gad isa qabu. Waaqayyoo qorumsatti nuun gashiinadha. Amma immoo takka immoo deeme makiinaan gaafa gara ishee bareedduutti immoo fedhi kee raawwatu ka gooftaa. Garuma fedhetti. Garuma barbaadu, garuma jaallatutti wangeelli hiikkata dhaloonni. Wangeelli gara barbaadan ittiin hiikkamu, wangeelli tokkoof tokko qixa irra hiikamu mataasaa qaba. Kanaaf dhaloonni gara kana ishee kana. Baay'ee ulfaadhu. Egaa yaada inaaffaatti nama namoota ilaalanii deemuu jettee akkuma kana immoo dhaloonni gara fedhiisaatti macaafa qulqulluu hiikkachuu jettee yaadatu babbareedaa kaastee isaan kanarraa hammam akka walaba taate haa ofii keetii of beektaa. Dhaloonni kunis hammam akka walabatee, hammam akka namoota gargaartu, namoonni hammam akka si gargaaran, dhumarratti carraan sii kenna ammas namoota akka si galateeffattu. Baay'ee ulfaadhu. Tarii itti gaaffii si hin gaafanne tokko yoo jiraate. Istaayilii rifeensa kee kana irratti namni yaada sii kenna beekaa? Qulqullina isaa eeguutti nama. Injiraan amma hin qabaanne, xurii amma hin qabaanne, cidii amma hin qabaanne. Hamma qulqullina isaa eegee jirutti qulqullinatti nama walii guddinatti. Malee kuni namoota qoraa waldaa keessa kan kashlabbii nafa keessatti yaaddeemu. Guyyaa tokko. Yaaddeemu waan gara sana hin jiru waan hin ta'eef. Haata baay'ee ulfaadhu namoota galateeffachuu barbaaddu jiraate galateeffatu. Yaa isa jalqabaa miidiyaa guddisee miidiyaa galanni keessan guddaadha. Baay'ee ulfaadha. Namoonni sagantaa kana hordofaa jirtanis pilis cal jettanii ilaaluu hin ta'in sabiskaayib godha. Akkuma kana silatti kan darbee obbo Roomiidiyaa Abarraa iddoonni jirutti waaqayyo isaa eebbisuun jedha. Hamma kana ajandaa haasaa kana kan bane miidiyaa sanadha. Baay'ee natti tola, baay'een gammada. Abee waaqayyo iddoonni jirutti isaa eebbisu. Kanaa alatti sabii hundumtu ulfina argadha. Eebbifama. Thank you. Yeroo kee laattee toletti dhufti guddisee miidiyaa irratti gaaffii nuti gaafannee deebiilaa jechuu keetiif ejjennoo kee ibsuu keetiif beekumsaa fi yaada kennu qooduu keetiif baay'ee guddaa godheensi galateeffadha. Maqaa daawwattoota sagantaa kanaatiin ulfaadhu. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa haasaan guyyaa irraa faarfataa Dallasaa Yaabichiin kun kana fakkaatu ta'e egaa kiliippiiwwan adda addaa yeroo garaagaraatti yuutuubii irratti dhiyeenya kana immoo obbo Roomiidiyaa irratti faarfannaawwan hedduu gadhiisee jira. Dhaggeeffadhaa fi jajjabeessaa fi bilbilaa fi
akuma kana mu karoro albamu hojjechu kaba malisi gargara malisi bira ban dawo jettani bilu fidde su bilisa acciro jira budusi tv ni muyara ke su make ne gorte sasini esera lesi chu ko gudda galati fanna video kana fakkatu studio kana fakkatu ke seta kawra mu red media in the production sani gudda goli galati fachu barbanna ogeyi camera from sacha dif ne shuferi ni wajini turan kuma kanmu ulfa da galato masani inde chun barbada kaninnu bibiltan yada ke san koddan comment nu gotan sakanta kan share gotan ulfa da sin inde chun barbada kaninnu wajin hojjechu barbada beksa gara gara kasini pojjonu sakanta gara gara qamna akuma kanmu gubawun san qaba yada na sarati hasan qaba jettani yada nimo lakof sabil bila arman ka jiru ratta kasini bibiltan sinitira hun barbada dawochu ke sanif wajin duro ke sanif bakka jirtani ulfa da galato ma wa kayu sinay episu yeron ke sanafe e bifama taw nagaw kayati